Ijaarsi warshaa qindeessa oomisha aannan laamee babal'isuu xumuramuudhaan eebbifame. Teknooloojiin sirna reegulaatoorii fi bulchiinsa miidiyaa qindaa'an hojimaata iftoominaa fi itti gaafatamummaa qabu mirkaneessu gahee olaanaa akka qabu himame. Oduu maddeen alaatiin qorattootaa fi hooggantoonni Chaayinaa kalaqa saayinsii fi teeknooloojii irratti akka xiyyeeffatan pirezidaantiin biyyattii Xi Jinping hubachiisan. Daawwattoota keenyaa kunneen ijoowwan marsaa tokkoffaatiif odeeffannoo qabannedha. Akkasumas odeeffannoo biizinasii fi ispoortii guyyaa har'aas qindeeffannee jirra. Odeeffannoo biizinasii galgala kanaatiif Yerusaalem Shimallis qopheessituun oduu biizinasii argamtee jirti. Yerusaalem akkam oolte ijoo isaanii daawwattoota biraan gahe. Galatoomii Taaddasaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaarraa odeeffannoo biizinasii qabanne ijoo isaanii isinitti himna. Akkuma beekamu gaa sosochiin Itoophiyaan haa oomishtuutiin rakkoowwan hawaas dinagdee hedduun furamaatii kan jiranii sosochii kanas itti fufsiisuuf yeroo garaagaraatti agarsiisni idil addunyaa gaggeeffamaatii kan inni ture. Ammas agarsiisni idil addunyaa Itoophiyaan haa oomishtuu marsaa afuraffaan immoo eebila 25 irraa jalqabee akka gaggeeffamu ibsameetii kan inni jiru. Kana booda irratti bal'inaan isinitti himna. Gama biraatiin egaa boba'aan dheessiin boba'aa rakkoo idil addunyaa ta'eeti kan inni jiru. Kana dandamachuuf immoo Itoophiyaan murteewwan dabarsiteeti kan isheen jirtu. Kanas booda irratti bal'inaan kan isinitti himnu ta'a. Odeeffannoo biizinasii alarraa qabanneetiin immoo guyyaa irraa jalqabee Chaayinaan biyyoota Afrikaa hundarraa taarifa akka haqxu beeksisteeti kan jirtu. Kanaafi kanneen biroo dabalannee booda irratti walitti deebina. Turtii gaarii Yerusaalem daawwattoota keenya odeeffannoowwan ispoortii galgala kanaatiif immoo qopheessaan oduu ispoortii Tolasaa Bayyanaa argamee jira. Tolasaa akkam oolte daawwattoota biraan qaqqabsiisi. Galatoom Taaddasaa ashamaa akkam ooltan daawwattoota kabajamoo odeeffannoowwan ispoortii biyya keessaa fi alaa walitti qindeeffannee irraa ijoo isaanii kaasuudhaaf CB'n Pirimeer Liigii Itoophiyaa har'aa kan xumurame waggaa ta'u tapha cimaa torbee kanaatiin Qidus Goorgisii fi Bunni Sidaamaa walqixa ba'aniiru. Eurooppaa Liigiin taphni walakkaa xumuraa marsaan jalqabaa kaleessa galgala yoo xumuramu Nottingham Forest Aston Villa mo'ateeti kan jiru. Premier League England tapha torbee 35ffaa har'a galgala jalqaba. Taphoota Seeriyaa akkasumas La Ligaatiin shaampiyoonaan liigota kanneenii taphoota torbaan kanaatiin kan beekaman ta'uu malu. Kanaa fi kanneen biroo dabalata isaanii qabannee booda walitti deebina. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii fi ispoortii booda irraa kan walitti deebinu ta'a. Ce'umsa booddee gara odeeffannoo gaggabaaboo isaa kanatti deebina. Nu waliin tura. Daawwattoota keenya oduu keenya guyyaa hojjettoota addunyaa wajjin wal qabatan irraatii kan eegallu ta'a gara oduu jalqabaatti dabarramu. Mootummaan carraa hojii uumuudhaan dabalatatti hammattoowwan seeraa fayyadamuudhaan hojjettoota mirkaneessan cimsaa jiraachuu tajaajilli koominikeeshinii mootummaa beeksiseera. Tajaajilichi ibsa guyyaa hojjettoota idil addunyaa ilaalchisuun baaseen mootummaan lammiilee miiliyoona lakkaa'amaniif carraa hojii uumuun cinaatti hammattoowwan seeraa haqummaa fi lakkaa'amaniif carraa hojii uumuudhaan cinaattis hammattoowwan seeraa haqummaa fi fayyadamummaa hojjettootaa mirkaneessan hojiirra oolchaa jiraachuu ifoomsee jira. Waggoottan jijjiiramaa darban riifoormii damee hawaasummaatiin hojii misooma humna namaa babal'inaan hojjetamuus tajaajilichi eeree jira. Waliigalaanis kan biyyaan alattis ergaman dabalatee lammiilee miiliyoona 19 fi 800,000 oliif carraan hojii uumamuu ibsee jira. Kunis imaammanni mootummaan hojii dhabdummaa hir'isuuf qabatee bu'a qabeessa ta'aa jiraachuu kan agarsiisudha jedhamee jira. Badhaadhinni waaraan kan mirkanaa'us nageenyummaan indaastirii tiksuun kutannoo hojjetaa fi fayyadamummaa hojjettootaa mirkaneessuun ta'uu isaaniin mootummaan riifoormiiwwan hariiroo hojjetaa fi hojjechiisaa cimsuun hojiiwwan oomishtummaa guddisan kan itti fufsiisu ta'uunis ibsamee jira. Guyyaan hojjettoota idil addunyaa sadarkaa addunyaatti yeroo 137ffaadhaaf akka Itoophiyaatti immoo yeroo 51ffaadhaaf kabajamee oole. Guyyaan hojjettoota bara kanaas nageenya indaastirii oomishtummaa bu'uuraa mata duree jedhuun kabajameera. Nageenya indaastirii haala itti fufiinsa qabuun mirkaneessuu fi oomishtummaa guddisuuf mirgoonni bu'uuraa hojjettootaa kabajamuu akka qaban sirna kanarratti simamee jira.
mirgi hojjetaa Itoophiyaan beekamtii dhaabbattummaa fi seera qabeessaa har'a irra jiruutiin kan gahe qabsoo hadhaa fi gatii nageenya indaastirii kaffalameen ta'u pirezidaantiin konfedereeshinii waldaalee hojjettoota Itoophiyaa Kaasaahun Foolloo himanii jiru. Ministeer Deetaa Ministeera Hojii fi Ogummaa Daani'el Tarreessaa hojjetaan jijjiiramaa teekinooloojii saffisaa keessatti dorgomaa akka ta'uuf mootummaan hojiiwwan riifoormii garaagaraa hojjetaa jiraas jedhanii jiru. Hojjetaan gabaa hojii jijjiiramaa deemuutiinis wal baruu kan qabudha kan jedhan Daani'el Tarreessaa rakkoolee damee hojii al-idilee keessatti mul'atan furuu fi nageenyummaa ogummaa mirkaneessuudhaaf xiyyeeffannootiin hojjetamaa akka jiru himaniiru jechuun Mahammad Alqaadir gabaaseera. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee warshaa oomisha aannanii Laamee Diyaarii haaromfamee eebbisiisuun hojii jalqabsiisan. Warshaan kun kan garee investimentii Meedrook yoo ta'u, haaromsi taasifameef kun lammiilee hedduudhaaf carraa hojii uumuu fi baasii sharafa alaa hambisuudhaaf gumaacha guddaa akka qabu ibsamee jira. Warshaan oomisha aannanii ammayyeeffame kun kanaan dura aannan samsamee guyyoota 21 qofaa kan turu yoo ta'u, amma teekinooloojii haaraatiin osoo meeshaan qabbaneessaa hin barbaachisin aannan ji'oota 6 akka turu kan dandeessisu ta'uun ibsamee jira. Kantiibaa Adaanech Abeebee warshaan kun dhaloonni aannan argachuu qaba, soorata madaalawaa argatee dhaloota fayya qabeessaa biyya dhaalu ijaaruuf gahee guddaa qabaas jedhanii jiru. Hoogganaa fi hojii raawwachiisaan garee investiment Meedrook Jamaal Ahmad waggoottan 6 darban keessatti oomishaa fi raabsa aannanii ammayyeessuuf teekinooloojiiwwan adda addaa fayyadamuu isaaniitiin bu'aan akkasii fiduun akka danda'ames ibsameera. Teekinooloojiin sirna reegulaatoorii fi bulchiinsa miidiyaa qindaa'an hojimaataa iftoominaa fi itti gaafatamummaa kan diriirsu ta'u Daayirektarri Jeneraalaa tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa fi dura taa'aan boordii abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Ambaasaadar Reedwaan Huseen ibsan. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Inistiitii Artifishaal Intellijensi Itoophiyaa waliin ta'uudhaan teekinooloojii sirna reegulaatoorii fi bulchiinsa miidiyaa qindaa'aa misoome ifoomsuun hojii eegalchiisanii jiru. Sirna kanarratti kan argaman dura taa'aan boordii abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Ambaasaadar Reedwaan Huseen iftoominaa fi itti gaafatamummaa mirkaneessuun hirmaannaa lammiilee kan cimsuudhaas jedhanii jiru. Sirni reegulaatoorii fi bulchiinsa qindaa'aa miidiyaa kunis hojii saffisiisuu fi si'eessuu keessatti faayidaa olaanaa akka qabus Ambaasaadar Reedwaan Huseen himanii jiru. Kana malees teekinooloojiin kun murtii kennuu irratti gahee olaanaa qaba kan jedhan Ambaasaadar Reedwaan akkasumas deebii saffisaa kennuu kan dandeessisuu fi dhaabbatichaatiif humna guddaa kan uumu ta'us ibsanii jiru. Teekinooloojichi guddina damee miidiyaaf qooda guddaa akka gumaachuu kan himan Ambaasaadar Reedwaan qaamolee sirni kun hojiirra akka ooluutiif tumsan hundaa galateeffatanii jiru. Milkaa'inoonni Itoophiyaan hubannoo namtolcheetiin galmeessiftee damichaan sadarkaa ardiitti dursummaa akka qabattu taasiseera jedhame. Tibbanaa Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad gamtaa Afrikaatti dursaa damee hubannoo namtolchee fayyaa dijitaalaa ta'anii muudamuu isaaniin hojiin Itoophiyaan damicha irratti hojjechaa jirtuuf beekamtii kenne ta'uunis himamee jira. Daayirektarri olaanaa Inistiitii Seeraa fi Haqaa Federaalaa Daggifee Bulaa muudamichi kalaqa hubannoo namtolchee babal'isuuf kutannoo Ministeerri Muummee agarsiisan biyyoota Afrikaatiif fakkeenya ta'uu ibsanii jiru. Damichaatiin Itoophiyaan Afrikaa keessaa dursummaan akka qabattu bu'uurri kaa'amuus eeranii jiru. Tarkaanfiin sadarkaa biyyaatti hojimaata dijitaalessuuf eegalames hojiiwwan hubannoo namtolchee egeree akka utubanis himanii jiru. Kanaanis mul'anni dijitaal Itoophiyaa 2030 misooma hubannoo namtolcheetiin kan wal simu ta'uunis ibsamee jira. Koomishiniin marii biyyaalessaa leenjii mariisistootaatiif kennaa ture xumuruusaa beeksisee jira. Leenjiin kun hubannoo mariisistootaa gabbisuu irratti kan kaayeffatee fi kan marsaa duraa ta'uu koomishinichi beeksisee jira. Sagantaa xumura leenjii marsaa duraa kanarratti ergaa kan dabarsan koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Ambaayee Waggaatoo adeemsa marii biyyaa wallaanuudhaaf jalqabame kan tumsuun dirqama lammiilee hundaa ta'uun ibsanii jiru. Marii biyyaalessaa qaama dhaloota ijaaruu keessaa tokko ta'uu kan eeran koomishinarichi adeemsi marichaa akka milkaa'uuf hunduu gahee isaa akka gumaachuu waamicha dhiyeessanii jiru. Koomishinar Yoonaas Addaayee gama isaaniitiin mariin qormaatilee idil-addunyaa furuuf tajaajilaa jiraachuu hubachiisanii jiru. Hirmaannaan dammaqinaan leenjifamtoonni leenjicha irratti agarsiisanis kutannoo isaan milkaa'ina marii biyyaalessaatiif qaban kan agarsiisu ta'us himanii jiru.
Leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 beekumsaa fi ogummaa argatan teekinooloojii fi sirna dijitaalaa hojimaata dhaabbilee ammayyeessuu dandeessu uumaa jiraachuu dargaggoonni magaalaa Finfinnee himanii jiru. Yaada ka'umsaa ministeera muummee Abiyyi Ahmediin adoolessaa bara 2016 kan eegalame leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 lammiilee hedduu abbaa beekumsaa fi ogummaa dijitaalaa taasisaas jira. Dargaggoonni damee kanarratti akka hirmaataniif waamicha ministeerri muummee Abiyyi Ahmed dhiyeessan bu'uuraa taasifachuudhaan yeroo ammaa kana marsariitii fi appilikeeshinii Androidii gabbisuu akkasumas saayinsii daataa fi hubannoo namtolchee irratti mataa isaa ga'umsaa akka jiru ibsamee jira. Dargaggoonni leenjichaa fudhatanis furmaata biyyaa keessaa maddisiisuudhaan Itoophiyaarraas darbanii hojii kalaqa Afrikaa ifa abdii ta'an gabbisuu irrattis ni argamu. Leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 akka sirna dijitaalaa rakkoo furuu danda'an gabbisuu fi carraa isaanii uumuuf dargaggoonni magaalaa Finfinnee leenjichaa fudhachuun isaanii himamee jira. Hoogganaan ittaanaa biiroo innoveeshinii fi misoomaa teekinooloojii Tulluu Xilaahuun leenjiin Kooders miliyoona 5 lammiilee beekumsaa fi ogummaa sirna dijitaalaatiin gahooman horachuu ni dandeessisaas jedhanii jiru. Akka magaalaa Finfinneetti lammiilee 800 ol leenjisuuf karoorfame 900 ol galmaa'uu fi isaan keessaa 600 fi 78 leenjichaa fudhachuun isaanii himamee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo bifa biyyaa jimaata galgalaa hordofuu irratti argamtu odeeffannoo maddeen alaarraa argannetti dabarra. Ameerikaan loltoota ishee Jarman jiran hir'isuu ta'uu ishee beeksiftee jirti. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp loltoota Ameerikaa gaaddisa gurmuu waraana waadaa Atlaantikii kaabaa neetoo jalatti Jarman jiran hir'isuudhaaf yaada akka jiran ibsamee jira. Pireezidaanti Tiraamp kana kan ibsan chaansilarrii Jarman Frederick Merz dhimma waraana Iraan wal qabatee Tiraamp qeequu hordofeeti jedhamee jira. Waliigalaan Jarman keessa loltoonni Ameerikaa 34,000 ol ta'an akka jiran kan himamu yoo ta'u, Jarmaniin dabalatatti loltoonni biyyattii Itaalii fi Speen keessa jiranis hir'isuudhaaf karoorfamee jira. Tiraamp karoora Awurooppaa keessa loltoota Ameerikaa hir'isuu ifoomsuu hordofee chaansilarrii Jarman Frederick Merz dhimmichi akka isaan hin yaaddessine dubbatanii jiru. Chaansilarrii Jarman lixaatti shaakala waraanaa biyyattii yommuu daawwatan yaada kennaniin hariiroon Ameerikaa fi Jarman ammas cimaa ta'uu ibsanii jiru. Biyyoonni lamaan dhimmoota tarsiimaa irratti tumsaan hojjechaa jiraachuus eeranii jiru. Ta'us loltoonni Ameerikaa Jarman keessa jiran hir'ifamuun yaaddoo guddaa akka isaan ittiin uumne dubbatanii jiru. Awurooppaa keessa loltoonni Ameerikaa 68,000 ol akka jiran yommuu ta'u, kana keessaa walakkaa kan ta'an Jarman keessa jiraachuu yaaddachiisuun Reuters gabaasee jira. Qorattootaa fi hooggantoonni Chaayinaa kalaqa saayinsii fi teekinooloojii irratti akka xiyyeeffatan pireezidaantiin biyyattii Xi Jinping hubachiisan. Pireezidaanti Xiin karoora qorannoo saayinsii fi teekinooloojii Chaayinaa magaalaa Shaangaayitti qophaa'e irratti argamuudhaan ergaa dabarsaniin egereen Chaayinaa kun dhugoomuun kalaqa saayinsii fi teekinooloojii ta'uu ibsanii jiru. Kanaanis qorattoonni, imaammata baaftonni, hayyoonni, hooggansaa fi lammiileen biyyattii kalaqa saayinsii irratti xiyyeeffachuu qabus jedhanii jiru. Keessattuu dorgommiin gama humnoo namtolcheetiin jiru mo'achuudhaaf kalaqni damichaa caalaatti cimuu akka qabus Xiin hubachiisanii jiru. Dameewwan bajatni olaanaan ramadamuuf keessaa dameen saayinsii fi teekinooloojii isa tokko ta'us eeranii jiru. Chaayinaan bara 2025 damichaatiif yuwaanii Chaayinaa doolaara tiriliyoona 3.9 yookaan doolaara Ameerikaa biiliyoona 500 fi biiliyoona 74 ramaduun himamee jira. Bajata damichaa kana dhawaataan guddisaan hojiilee kalaqa saayinsii fi teekinooloojii egeree diinagdee Chaayinaaf bu'aa buusuun irratti akka xiyyeeffatamus pireezidaantiin biyyattii kallattii kaa'uu isaanii tajaajilli oduu Chaayinaa Xinhuaan gabaasee jira. Oduu maddeen alaatiin xumuraatiin sababa waraana Ameerikaa fi Iraanii wal qabatee hanqina dhiyeessii xaa'oo mudateen addunyaan gaagama nyaataaf saaxilamuu dandeessi jedhame. Hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbata oomisha xaa'oo idil addunyaa Yaaraa jedhamu sababa waraana Hulaan Hormuuz cufamuu hordofee dhiyeessiin xaa'oo addaan cituu isaatiin addunyaan gaagama nyaataa hamaaf saaxilamuu akka dandeessu ibsanii jiru. Rakkoon kun keessumaayyuu biyyoota hiyyeeyyii garmalee miidhaa jiraachuun hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbata oomisha xaa'oo Yaaraa Saaveen ibsanii jiru. Keessumaayyuu dooniiwwan xaa'oo fe'uutiin karaa Hulaa Hormuuz akka hin dabarre dhorgamuun dhiyeessii fi oomisha nyaataa irratti rakkoo cimaa fiduusaa BBC'n gabaasee jira.
Kabajamtoota daawwattoota keenya hordofaa kan jirtan bifa biyyaa jimaata galgalaa TV Afaan Oromoo irraa isin bira gahaa jirudha. Odeeffannoowwan gaggabaaboo biyya keessaa fi maddeen alaa kanumaan goolabnee jirra. Amma ittaanuudhaan odeeffannoo biizinasii fi ispoortii wal duraa duubaan isin bira qaqqabu turtii gaarii. Walitti deebinee irraa daawwattoota keenya amma immoo odeeffannoowwan biizinasii bal'inaan qabannee isinitti himna. Agarsiisni idil addunyaa Itoophiyaan haa oomishtu afraffaan Ebla 25 bara 2018 Finfinneetti akka banamu Ministeerri Industirii beeksise. Ministeerri Industirii Malaakuu Allabal sochiilee Itoophiyaan haa oomishtu kanaan rakkooleen industiriiwwan mudachaa turan sadarkaan akka hiikamanii fi dandeettiin oomishtummaa isaanii akka cimu taasifamuu kaasaniiru. Agarsiisni Itoophiyaan haa oomishtu afraffaan mata duree birmadummaa hunda galeessaaf Itoophiyaan haa oomishtu jedhuun Ebla 25 hanga 30 bara 2018tti akka gaggeeffamus ibsaniiru. Kaayyoon guddaan agarsiisa kanaas oomishaaleen Itoophiyaa akka beekaman taasisuudhaas jedhaniiru. Carraawwan gabaa dabalataa babal'isuufis shoora olaanaa qabaatas. Agarsiisa kanaan waliigalteewwan daldalaa 850 ni taasifamu jedhamee kan eegamu yoo ta'u daldalli birrii biiliyoona 5 ol akka raawwatamus eerameera. Agarsiisa kana namoonni biyya keessaa fi biyya alaa 150 ol ni daawwatus jedhamee eegama. Oomishaalee beeksisuutiin alattis sagantaawwan akka marii paanaalii garaagaraa, dorgommiiwwan misooma oomishaa fi sagantaaleen biroon kan gaggeeffaman ta'uunis eerameera. Dhiyeessii boba'aa idil addunyaa irratti gaaga'aman hamaan uumameen Itoophiyaan humna cimaa ijaaruun dandamachuu dandeessee jirti. Keessumaa torbee kana dhiyeessii boba'aa naafxaa gara idileetti deebisuuf murtaa'uun Itoophiyaan rakkoo ishee mudateef deebiin kennite bu'aa qabeessa ta'uu isaatiif agarsiiftuudha. Muktaar Abdallaa dabalata qaba. Waraanni baha giddu galeessaa seenaa keessatti taatee hamaa dhiyeessii annisaa addunyaa gufachiise ta'utu himamam. Dhiibbaan dhiyeessii annisaa mudate kun ammoo biyyoota addunyaa kan gaaga'e yoo ta'u biyyoota boba'aa alaa galchaniif ammoo qormaata hamaadhaam. Waraanichi mudannoo tasaa ta'ullee Itoophiyaan humna horatteen rakkinicha saffisaan dandamachaa jirti. Rakkoo biyyoota irree jabaa qaban qore kana Itoophiyaan dandamachuu waan dandeesseef imalli geejjibaa kan xiyyaarotaa dabalatee haga ammaatti addaan hin cinne. ዓለም ላይ ነዳጅ ችግር አጋጥሟል። አዱኛ ratti rakkoon boba'aa mudateera. Luftaanzaan balallii hirriseera. Biyyoonni Awurooppaa tokko tokko rakkinichi guyyoota 15 yoo ture balallii ni dhaabna jedhaniiru. Daandiin qilleensaa keessan akkamiin balali'uu danda'e? Lammii Itoophiyaa kana gaafatee hin dhageenye. Isin garuu yoo gaafattan hin dhaga'u. Hiriirree qofadha kan isin jettan ni hiriirtan malee konkolaataan Itoophiyaa keessatti hin dhaabbanne. Har'a sosochiin jira. Kun akkamiin ta'e? Mootummaan Itoophiyaa baatilee muraasa dura gatii boba'aa dhibbantaa dhibbatumsa. ማሪ የነዳጅ ኮስት የኢትዮጵያ መንግስት ሰብሲዳይዝ ያደርጋል ላለፉት አንድ ሁለት ወር ገደማ waraana baha giddu galeessaa hordofee Itoophiyaan kuusaawwan boba'aa ishee kan eeggannoo humna guutuun akka hojjetanii fi kuufamni isaanii galma dinagdee barbaadameef akka oolu taasifteetti. Hulaan Hormuuz cufamuun gatiin boba'aa akka dabalu taasisus gabaa idileen ala gatii qaala'een bituun dhiyeessiin addaan akka hin cinne taasifameera. በአጣዳፊ የግዢ ዘዴ adeemsa bittaa ariifataa fi hordoffii addaan daandii qilleensaa keenyaaf boba'aa gahaan akka dhiyaatuuf hojjetamaa tureera. Boba'aan beenzinaa haala gaariin akka dhiyaatu ta'eera. Boba'aan hedduu fayyadamnu naafxaa adii waan ta'eef kana ilaalchisee qusachuu fi kuusaa keenya guutuuf haalli addunyaas sodaachisaa waan ta'eef hammi dhiyeessii isaa liitira miiliyoona 9 irraa gara liitira miiliyoona 4.5tti akka gadi bu'u godhamee ture. የአቅርቦት መጠኑ ከ9 ወደ 4.5 ሚሊዮን ሊትር በቀን እንዲወርድ ተደርጎ ነበር ማለት ነው። ቶርባን ከነ ዲኤሲን ቦባአ ናፍጣ ገረ ዱራን ቱሬቲ ዴቢሱፍ ሙርታውን ኢትዮጵያን ቆርማተ ሼ ሙደቴፍ ዴቢን ከኒቴ ቡአ ቀቤሰ ተውፍ አገርሲስቱዳም በተለይ በአሁኑ ወቅት የከፍተኛ ሆነ የግብርና ምርት ዝግጅት እና የግብርና ምርት ስራዎች keessuma yeroo amma yeroo qophiin hojii qonna gannaa bal'inaan yeroo itti hojjetamu ta'uu isaatiin galteewwan qonnaa fi oomisha gara gabaa dhiyeessuuf raawwii piroojektootaa irratti dhiibbaa uumame dandamachuuf qonna haala gaariin hojjechuuf alergii keenya cimsuuf mootummaan gatii guddaan bitee kan dhiyeessu ta'us dhiyeessiin naafxaa gara waraanaan dura tureetti akka deebi'u murtaa'eera. Kana jechuun guyyaatti naafxaa liitira miiliyoona 4.5 dhiyeessaa turre gara liitira miiliyoona 9 guutummaatti akka deebi'u murtaa'eera. በቀን 4.5 ሚሊዮን
ናፍጣ በአገር ደረጃ እናቀርብ የነበረው ከጦርነቱ በፊት ወደ ነበረበት ወደ 9 ሚሊዮን ሊትር ሙሉ ለሙሉ እንዲመለስ ተወስኗል። ኢትዮጵያን ጋጋማ ገባ ቦባ አዱኛ ሙደቴ ደንደመቹፍ ተርሲሞ ፊ ቆጳውማን ሎጂስቲክስ ዮርዶፍቴ ዲነግዴ ብያ ሚደመራ በራሬራም ኤሲ ናፍጣ ስረቹን ሶሶቺን ኦሚሻ ጭሜ አካይትፉፍ ሾረ ጉዳ ቀባታ ጀዳሜራም zooniin dinagdee addaa Adaamaa bara kana baatiiwwan 9 keessatti sharafa alaarraa galii doolaara miiliyoona 10 ol argamsiiseera. Zooniin dinagdee addaa kun oomishoota alaa galan biyya keessaan bakka buusuudhaan qooda isaas gumaachaa jira. Dabalata qaba. kallattiin imaammata haaraa Itoophiyaan paarkota industirii gara zoonii dinagdee addaatti ceessuu jalqabde bu'aawwan qabatamaa galmeessisuu jalqabeera. Zooniin dinagdee addaa Adaamaa isa tokko yoo ta'u sheerota oomishaa 19 of keessatti qabateen oomisha alatti ergamu guddisuu fi oomishaalee biyya keessaa bakka buusuu irratti shoora olaanaa taphachaa jira. Zoonii dinagdee addaa kana keessatti oomisha huccuu irratti kan bobba'e Antex Textile milkaa'ina kanaaf fakkeenyadha. የተለያዩ ልብሶችን ለዩሮፕ አካባቢ ያሉት ካንትሪዎች huccuuwwan garagaraa biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa fi biyyoota birootti ergaa biyya keessatti ammoo uffata garagaraa oomishuun gabaa biyya keessaaf dhiyeessaa jira. Biyya keenyaaf faayidaa inni argamsiisaa jiru ijoon tokkoffaan carraa hojii uumuudha. Itti aanuun sadarkaa alergii isaa bal'isuun biyya keenyaaf sharafa alaa argamsiisaa jira. kun ammoo guddina biyya keenyaaf faayidaa qaba. ይሄ ደግሞ ለሀገራችን እድገት ዋናኛና ጥቅም አለው ማለት ነው። ዞኒ dinagdee addaa kana keessatti kan argamu New Bridge Itoophiyaa Garment gamasaatiin guyyaatti uffata suufii 1,200 ol oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaatiif dhiyeessaa jira. Kunis dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa uffata bituuf sharafa alaa baasaa turan hambisuun imaammanni oomishaalee biyya keessaa jajjabeessu jedhu bu'aa qabeessa ta'uu isaa agarsiiseera. የኢኮኖሚ መሻሻል ለሀገሪቱ አቅራቢም ወይ ደግሞ ለገዥውም አካል ጠቀሜታ አለው ብዬ አስባለሁ። ፎየንሲ ዲነግዴ ታሲፈሙንሳ ቢያፍ ቢተቶታፊ ዲህስቶታፍ ፋይዳ ጉዳ ቀባ ጀዴን ያዳ ሰበብኒሳ አመረቲ ኡፈተ ከናን ድሮ ኦሚሻን ጫላ baay'inaan oomishaa jiru. Guyyaatti uffata 1,200 hamma 1,500 oomishuu dandeenyeerra. Uffanni qulqullinaa fi sadarkaa isaa eeggate oomishuunis gabaa biyya keessaa fi alaa nu guddiseera. Dhaabbileen hedduunis uffata alaa galchuu dhiisanii New Bridge Garment waliin waliigalteen hojjechaa jiru. ከውጭውን አቁመው ከኒው ብሪጅ ጋርመንት ጋር ውላቸውን አድርገው እየሰሩ ነው ያሉት። ዞኒiwwan dinagdee addaa hojiitti galan kunneen gabaa alaa irratti shoora isaan qaban dabalaa dhufuusaa hordofee zooniin dinagdee addaa Adaamaa bara baajata 2018 baatiiwwan 9 keessatti qofa alergiirraa galii doolaara miiliyoona 10 ol argachuu danda'eera. Kunis xiyyeeffannoo addaa mootummaan damee kanaaf kenneenii fi haalli daldala mijataan ce'umsa industirii kanaan uumame bu'aa argamsiisedha. በልዩ ኢኮኖሚ ዞን ውስጥ የሚመረቱት በዋናነት zoonii dinagdee addaa keessatti kan oomishaman keessaa bal'inaan huccuudha. Dabalataan oomishaaleen elektirikaa, alumiiniyeemii, teekstaayilii fi kanneen biroo ni oomishamu. Zoonii dinagdee addaa keenya keessatti baatii 9 kana keessatti qofa alergiirraa galii doolaara miiliyoona 10 olii arganneerra. Dabalataan oomisha alaa galuu biyya keessatti oomishuun bakka buusuun galii guddaa galchineerra. Kanaaf zooniin dinagdee addaa kun investimentii kallattii alaa irratti shoora olaanaa qaba jechuudha. ስለዚህ ልዩ ኢኮኖሚ ዞኑ ከፍተኛ የሆነ የውጭ ኢንቨስትመንት ላይ አስተዋጽኦ አለው ማለት ነው። ሼዶታ mootummaan misoomse keessatti hojiiwwan daldalaa raawwataman galii sharafa alaa argamsiisuu qofa irratti kan murtaa'anii miti. Zooniin dinagdee addaa Adaamaa carraa hojii bal'aa uumuunis itti gaafatamummaa biyyaalessaa baachaa jira. Yeroo ammaa kanatti lammiileen 10,000 ol zoonii dinagdee addaa kana keessatti carraa hojii argachuu danda'uun isaanii babal'achuun zooniiwwan dinagdee addaa guddina hawaasummaa fi dinagdeetiif faayidaa qabu agarsiisa. odeeffannoo biizinasii alarraa qabannetti yoo ceenu chaayinaan har'arraa jalqabee biyyoota Afrikaa hundarraa taarifa akka beeksiste. Taarifichas Iswaatiin irraa kanaaf biyyoota Afrikaa hundarraa akka kaastudha chaayinaan kan ibsite. Chaayinaan muddee 2024 irraa eegaluunis biyyoota Afrikaa dinagdeen isaanii gadi aanaa ta'an 33 irraa taarifa kaasuun ishee kan yaadatamudha. Imaammanni chaayinaa ammaa immoo biyyoota Afrikaa 53 hammataas jedhameera. Imaammatichis hanga bara 2028 tti hojiirra tura. chaayinaan biyya jalqabaa dinagdee Afrikaa bayyanachiisuudhaaf taarifa 0 hojiirra oolchite ta'uunis himameera. BBCtu gabaase. daawwattoota keenya odeeffannoowwan biizinasii keenya kanaan gammaatti daawwattan fakkaatu ture. waan nu daawwattaniif guddaa galatooma.
Daawwattoota kabajamoo bifa biyyaa galgala kanarraa ammoo yeroo oduuwwan ispoortii bal'inaan dhiyeessinurra geenye irraa ni tola sabayyanaati. CB Premier League Itoophiyaan Bunni Sidaamaa fi Qiddus Giyoorgis walqixa ba'an. CB Premier League Itoophiyaan taphoonni torbee 29ffaa har'a xumuramaniiru. Taphni cimaan torbee 29ffaa Buna Sidaamaa fi Qiddus Giyoorgis walitti fide goolii malee walqixaan xumurame. Morkiin sa'aatii 8tti istaadiyeemii Finfinneetti taasifame kun deeggartootaan kan dabalame ta'us gooliin ittiin galle. Kanaanis Bunni Sidaamaa qabxii tokko har'a argate dabalatee qabxii 55n liigicha dursuu ittuma fufeera. Sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu Machaal qabxii 8n caaluun. Istaadiyeemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaattis morkii taasifameen Bahar Daar Midiragannat Shiree wajjin taphatanii goolii malee walqixa ba'anii. Taphoonni torbee 30ffaa immoo guyyaa wiixata itti aanuu jalqabamu. Taphni Pirimeer Liigii dubartootaa torbee 23ffaan kaleessa yoo xumuramu baankiin daldalaa liigicha dursuu ittuma fufeera. Tapha xumuraa torbee 23ffaan gareen dubartootaa baankii daldalaa goolii 4-0 garee magaalaa Finfinnee moo'e. Raadiyeet Asarrasaany goolii 2 yoo galchitu Immosh Daani'eel fi Masaawit Amasgeen tokko galchanii. Kanaanis baankiin daldalaa qabxii 60 gaachuun liigicha dursuu ittuma fufeera. Sadarkaa lammaffaarratti kan argamu Itiyoo Elektirikiinis goolii 2-1 Buna Yirgaa Caffee moo'e. Akkuma baankii daldalaa qabxii 60 kan qabu Itiyoo Elektirikiin garaagarummaa gooliin qofa caalamuun sadarkaa lammaffaarra taa'e. Liigichi xumuramuuf yeroo taphoonni 3 qofti hafan kanatti morkiin shaampiyoonummaaf taasifamu cimee itti fufeera. Taphoonni torbee 24ffaa immoo dilbata iftaanii jalqabamuun hanga kibxataatti taphatamu. Torbee 24ffaan baankiin daldalaa Dirree Dhawaa wajjin yoo taphatu Itiyoo Elektirikiin kutaa magaalaa Boolee wajjin taphata. Iraan dorgommii waancaa addunyaa US Ameerikaatti dorgomamu irratti kan hirmaatu ta'uu FIFAn beeksise. Walgahii FIFAn kaleessa Kaanaadaatti taa'e irratti biyyoota miseensota waldichaa 211 keessaa biyyi hirmaatiin Iraan qofaa jedhameera. Yaa ta'u malee pirezidantiin waldaa federeeshinii kubbaa miilaa addunyaa yookaan FIFA Gianni Infantinoon biyyattiin dorgommii waancaa addunyaa 2026 irratti kan hirmaatu ta'uu dubbataniiru. Iraan US Ameerikaa dhaquun kan taphatu ta'uu pirezidantichi himaniiru. Sababni isaas nuti tokkoomsuu fi uummata walitti fiduu qabnaa jedhan. Kun dirqama pirezidantichaa fi dirqama FIFA ta'us himaniiru. Kubbaan miilaa addunyaa akka tokkoomsus dubbataniiru. Dorgommii waancaa addunyaa 2026 jalqabamuuf guyyoonni 40 hafan kana US Ameerikaa, Kaanaadaa fi Meeksikootu wajjin qopheessa. Iraan tapha ramaddii jalqabaa Niiwu Ziilaand wajjin US Ameerikaa Kaalifoorniyaatti taphachuuf ramadamte. Tapha walakkaa xumuraa Yuurooppaa Liigiin Nootingaam Foorest Aston Villaa moo'e. Gareewwan Ingilaandi kunneen tapha walakkaa xumuraa Yuurooppaa Liigiin morkiin kaleessa galgala Siiti Giraawunditti taasisan goolii 1-0 injifannoo Nootingaam Foorestiin xumurame. Taphataan Aston Villaa Luukaas Diigni kubbaa harkaan tuquusaan peenaalitii argatan Kiriis Wuud daqiiqaa 71ffaatti Nootingaam Foorestiif galcheera. Kanaanis gareen Viitor Pereeraa Foorest tapha deebii torban itti aanu Viilaa Paarkitti taphatamu walqixayyuu baanaan tapha xumuraaf ni darba. Sporting Braagaanis Freiburg mo'achuun carraa tapha xumuraaf darbuuf qabu bal'ifateera. Gareen Portugal Sporting Braagaan tapha walakkaa xumuraa marsaa jalqabaan dirree isaatti garee Jarmanii Freiburg simachuun goolii 2-1 moo'e. Taphni waancaa immoo ji'a caamsaa itti aanu keessa Turkiyyee magaalaa Istaanbuulitti taphatama. Dorgommii waancaa Konferensi Liigiin Kiristaal Paalaas 3-1 Shaakataar Doonesk mo'achuun carraa tapha xumuraaf dabruu bal'ifate. Seenaa dorgommichaa keessatti goolii ariifattuu sekondii 21ffaatti Ismaa'eel Asaar galcheeni Paalaas dursuu kan jalqabe. Yaa ta'u malee Olee Ocheretkoon Shaakataar Dooneskiif galchuun walqixxeesse. Morkii Poolaanditti taasifame kanarratti Diich Kamaadaan goolii lammataa Paalaas ittiin dursu yoo galchu gara xumuraa taphichaatti Yargan Strandelarsen goolii 3ffaa galcheefi. Gareen Oliver Glasner leenji'aa jiru Kiristaal Paalaas erga bara 1861 as yeroo jalqabaaf dorgommii Yuurooppiin waancaa fudhachuuf taphachaa jira. Kanaaf tapha deebii torban itti aanu dirree isaatti taphatamuunis irra aanuun tapha waancaaf dabruuf tilmaama olaanaa argateera. Raayoo Vaayikaanoonis Straatisburg moo'eera. Gareen Laaliigaa Raayoo Vaayikaanoon goolii taphataan Biraaziil Alemaawon galcheefiin tapha walakkaa xumuraa marsaa jalqabaa moo'e.
gareen ፍራንስ ስትራስቡርግ ዋንጫፍ dabruuf tapha ittaanu dirree isaatti taphatu eega. Premier League Englandin taphoonni torbee 35ffaan har'a jalqabamuun hanga wiixataatti taphatamu. Torbee 35ffaan morkii Leeds United fi Burnley har'a galgala sa'aatii 4tti taasisaniin jalqabama. Fayyeeraa Margaa dabalata qopheesseera. xumuramuuf taphoonni afur qofti kanafu taphni jaalatamaan Premier League England baranaa torbee 25ffaan har'arraa eegaluun sanbataa fi dilbata sitti fufee taphatama. Arsenaalii fi Manchester Cityin shaampiyoona ta'uuf morkiin hanga dhumaatti taasisan hawwattummaa liigichaa bara dorgommii kanaa daraan akka dabalu taasiseera. Torbee kanas qabxiin kilaboonni kunneen galmeessan kan eegamu ta'u taphni torbee 25ffaa liigichaa kan eegalu garuu tapha har'a galgala Heelan Road irratti Leeds United fi Burnley gidduutti taphatamuuni. Bara darbee gara liigichaatti kan dhufe Burnleen tapha liigichaa torbee 34ffaan erga Manchester City mo'ameen booda liigicharraa deebi'ee gadi bu'uusaa mirkaneeffateera. Liigicharraa gadi bu'uu hordofees leenjisaa garichaa Scott Parker gaggeessuun leenjisaa haaraa Craig Bellamy waliin walii galtee raawwateera. Burnleen taphoota 34 taphate keessaa mo'achuu kan danda'e taphoota 4 qofaadha. Taphoota 8 qixabahuun 22 injifatamee qabxii 20 qofaa walitti qabachuun liigicharraa gadi bu'uu kan danda'e. Dhiyeenya ga'umsa gaarii agarsiisaa kan dhufe Leeds United guutummaan ta'uu baatus sodaa liigicharraa gadi bu'uu keessa waan jiruun fakkaatu. Taphoota 34 irraa qabxii 40 walitti kan qabate Leeds United sadarkaa 18ffaatti kan argamu Tottenham Hotspur qabxii 6, sadarkaa 17ffaatti kan argamu West Ham qabxii 4, akkasumas sadarkaa 16ffaarra kan jiru Nottingham Forest qabxii 1 caaluun sadarkaa 15ffaa qabateera. Leeds United taphaarra galgala saafurraa eegaluun dirree isaa Elland Road irratti taphatu kana yoo injifate qabxii isaa Crystal Palace waliin qixxee taasisuun sadarkaa 1 fooyyeffatee carraa sadarkaa 14ffaa qabachuu argata. Torbeen 35ffaa Premier League England boruleetti fuun taphoota eegamuu keessummeessa. Boru cabsaa sa'a 11 irraa eegaluun taphoonni 3 kan taphataman yoo ta'u wal morkiin West Ham United dirree isaan alaa imalee Brentford waliin taasisuun eegama. Taphni gareewwan lamaan kanaa kan eegamu akka taasise immoo dirree irratti kan taphatu Brentford hirmaannaa waltajjii Awurooppaa bara dhuftuu argachuuf West Ham immoo liigicha keessa turuuf morkii taasifamudha. Liigicharraa gadi bu'uuf Tottenham waliin itti dhiyaatanii kan jiran gareen Nuno Espirito Santo West Ham tapha kana injifachuun qabxii 3 argachuuf dirqama keessa galu. Taphoota 30 irraa qabxii 36 qofaa walitti qabachuun sadarkaa 14ffaatti kan argamu West Ham United boru injifatamuun Tottenham yoo injifate gara sadarkaa gadiitti kan gadi buuta. Taphichi akkuma West Ham murteessaa ta'e Brentford fillee hedduu murteessaadha. Qabxii 48 sadarkaa 9ffaatti kan argamu Brentford taphicha yoo mo'ate sadarkaa isaa 3 fooyyeffachuun gara 6ffaatti dhufa. Boruma sa'a 11 irraa eegalu Newcastle United St James Park irratti Brighton waliin, Wolverhampton Wanderers dirree isaa irratti Sunderland waliin morkiin taasisanis ni eegama. Boru galgala sa'a 1 fi walakkaa irraa eegaluun immoo taphni dursaa liigicha Arsenal Emirates irratti Fulham waliin taphatu ni eegama. City qabxii 3 caaluun sadarkaa 1ffaatti kan deebi'e Arsenal taphicha yoo injifate garaagarummaa gara qabxii 6tti ol guddisuun garee Pep Guardiola irratti carraa dhiibbaa argata. Liigichi tifuun gaafa dilbataas taphoota eegamoo yoo keessummeessu darbii Lancashire'n Old Trafford irratti Manchester United fi Liverpool gidduutti taphatamu ni eegama. Hirmaannaa Champions League Awurooppaa bara dhufu argachuuf morkii cimaa gaggeessaa kan jiran kilaboonni lameen garaagarummaan qabxii isaan gidduu jiru qabxii 3 qofaa yoo ta'u United qabxii 61 sadarkaa 3ffaa, Liverpool immoo qabxii 58 sadarkaa 4ffaa qabataniiru. Taphni kun cabsaa sa'a 11 fi walakkaa irraa eegaluun kan taphatamu yoo ta'u tapha kana dursuun sa'a 10 irraa eegalee Bournemouth Crystal Palace waliin, galgala sa'a 3 irraa eegaluun immoo Aston Villaan Tottenham Hotspur waliin morkiin taasisanis ni eegama. La Liga Spainin tapha torbee 34ffaan Barcelonaan shaampiyoonummaa isaa mirkaneeffachuu mala. Taphoonni La Liga Spain torbee 34ffaan har'a jalqabamu. Morkii Gironaan Mallorca simachuun sa'aatii 4tti taasisaniin. Gareen Hansi Flick leenji'u Barcelonaan immoo boru galgala Stadio El Sadaritti Osasuna moonaan qabxii isaa 88 ga'uun walitti aansuun shaampiyoonaa La Ligaa ta'a. Osasunaan immoo sadarkaa 9ffaa irratti argamullee hirmaannaa dorgommii Yuuroopiif abdii waan qabuuf deeggartoota isaa fuulduratti cimee morkata jedhamee eegama. Boru sa'aatii 9tti Villarreal Levante wajjin yoo taphatu sa'aatii 11 fi daqiiqaa 15tti Valeensiyaan Atletico Madrid simata. Alaavesii fi Atletik Kilabis boruma galgala sa'aatii 1 fi daqiiqaa 30tti taphatu. Real Madrid dilbata galgala dirreen ala Espaanyol wajjin taphata. Serie A Italii tapha torbee 35ffaan Inter Milan shaampiyoonaa bara waldorgommii 2025-26 ta'uu mala. Liigichaan taphoonni torbee 35ffaa morkii Piisaa fi Liicheen har'a galgala sa'aatii 3 fi daqiiqaa 45tti taasisaniin jalqabamu. Sadarkaa xumuraa 20ffaarratti kan argamu Piisaan mo'amnaan Serie A Italii keessaa gadi buusaa ni bara. Liicheen garuu sadarkaa 17ffaarratti kan argamu
fi carraa liigicha keessatti hafuu waan qabuuf morkii dirreessaan ala taasisu kana cimsee akka taphatu eegama. Seeriyaa Italii torbee 35ffaan boru sa'aatii tokkotti Naapooliin Koomoon mo'amnaan Inter Miilaan tapha torbee kanaa odoo hin taphatin shaampiyoonaa ta'a. Qabxii 61 sadarkaa 5ffaarratti kan argamu Koomoon sadarkaa 4ffaarratti kan argamu Juventusiin qabxii 3 qofaan caalama. Kun immoo gareen Sesk Faabrikas Koomoon hirmaannaa Champions League barattaanuuf cimee akka morkatu isa taasisa. Gareen Antonio Conte Naapooliin immoo qabxii 10 Inter Miilaaniin caalamee sadarkaa 2ffaarratti kan argamu waggaa ta'u sadarkicha odoo gadi hin dhiisiin bara wal dorgommichaa xumuruuf taphata. Naapooliin boru Koomoo yoo mo'es Inter Miilaan dilbata galgala dirreessaa irratti taphachuun Paarmaa moonaan odoo taphni sadii isaafuu shaampiyoonaa seeriyaa bara wal dorgommii 2025-26 ta'uu mala. Daawwattoota kabajamoo odeeffannoowwan ispoortii galgala kanaaf walitti qindeeffannee xumurreerra waan hordoftaniif galatooma. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa hordofaa kan jirtan bifa biyyaa jimaata galgalaa TV afaan Oromoo irraa simbira gahaa jirudha. Odeeffannoowwan biizinasii fi ispoortii wal duraa duubaan hordofnee walitti deebinee jirra. Amma immoo dabareen kan raaga haala qilleensaa guyyoottan itti aanan kan itti hordofnudha. Yeroo gaarii. Kabajamtoota daawwattoota keenya marsaa tokkoffaa bifa biyyaa jimaata galgalaa kanumaan goolabnee jirra. Osoo goolabiin dursaa garuu bifa biyyaa keenya irraatiin dhuka oduutiin odeeffannoo simbiraan geenyu. Dhimmi dhuka oduu keenya irraa ajandaa qabannee simbiraan geenyu dhimma guyyaa hojjettoota addunyaa wajjin wal qabatudha. Egaa hojjetaan akkuma beekamu bu'uura biyya tokkooti. Biyyi tokko kan guddattu humna namaa misoomeeni. Guyyaan hojjetaa addunyaa immoo yeroo 137ffaa akka addunyaatti. Akka Itoophiyaatti immoo yeroo 51ffaadhaaf guyyaa irraa kabajamee oolee jira jechuudha. Akkuma beekamu hojjetaan biyya tokkoof bu'uura. Itoophiyaanis gama kanaatiin mirga hojjetaa kabajuu, nageenya indaastirii eegsisuu fi oomishaaf oomishtummaa guddisuu irratti hojii akkamii hojjetaa jirti kan jedhu akkasumas immoo Itoophiyaan haga har'aatti lammiilee miiliyoona 19 oliif carraa hojii uumuu dandeessee jirti jechuudha. Biyya keessaa fi biyya alaa dabalatee miliyoona 20tti kan siqu humni hojjetaan hojii irratti bobba'ee jira jechuudha biyya kana keessatti. Kanaaf kanneen biraa odeeffannoo dhimma guyyaa hojjettoota addunyaa hojii wal qabatu dhuka oduu keenyaatiin kan simbiraan geenyu ta'a jechuudha. Isinis marsaa lammaffaa irratti dhuka oduutiin akka nu hordoftan sin gaafanna. Marsaa tokkoffaa kanumaan goolabnee saa tokko irratti immoo walitti deebinee odeeffannoo simbiraan ga'utti fufna. Bakka jirtanitti yeroon keessan yeroo gaarii.
Deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya TV Afaan Oromoo irraa galgala keessaa masaa tokko ta'etu jira. Odeeffannoowwan biyya keessaa akkasumas maddeen alaa qabannee argamneetu jira. Turmaanni keessan haga sa'aatii lamaatti isin waliin akka ta'u isin gaafanna. Oduuwwan sa'a kanaa waliin Taaddasee Tarrafati gara ijoowwan sa'aatii kanaaf qabannetti dabarraa nu waliin tura. Guyyaan hojjettoota akka addunyaatti yeroo 137ffaaf akka Itoophiyaatti ammoo yeroo 51ffaaf kabajame. Ijaarsi warshaa qindeessa oomisha aannanii laamee babal'isuun xumuramuudhaan eebbifame. Jijjiirama booda riifoormii fi seera hirmaannaa diyaaspooraa guddisuuf bahiin bu'aan fooyya'aan galmaa jira jedhame. Ameerikaan loltoota ishee Jarman jiran hir'isuuf ta'uu beeksifte. Daawwattoota keenyaa kunneewwan ijoowwan sa'a kanaaf qabannedha. Akkasumas dhuka oduu marsaa kanarratti qabanneetu jirra. Dhukni oduu keenya irraa akkuma jalqaba si yaadachiisuuf yaallee dhimma guyyaa hojjettoota addunyaa har'a kabajame ilaalchisuudhaan odeeffannoo isin biraan geenyu oduu keenyatti kan ilaallu ta'a jechuudha. Ammas turmaanni keessan ETV Afaan Oromoo bifa biyyaa wajjin haa ta'u jenna. Yeroo gaarii. Gara oduu jalqabaatti dabarra. Mootummaan carraa hojii uumuudhaan dabalatattis hammattoowwan seeraa fayyadamummaa hojjettootaa mirkaneessan cimsaa jiraachuu tajaajilli koominikeeshinii mootummaa beeksise. Tajaajilichi ibsa guyyaa hojjettoota idil-addunyaa ilaalchisuun baaseen mootummaan lammiilee miiliyoonaan lakkaa'amaniif carraa hojii uumuun cinaatti hammattoowwan seeraa haqummaa fi fayyadamummaa hojjettootaa mirkaneessan hojiirra oolchaa jiraachuu ifoomsee jira. Waggoottan jijjiiramaa darban riifoormii damee hawaasummaatiin hojii misoomaa humna namaa bal'inaatiin hojjetamuun eeramee jira. Waliigalaanis akka biyyaattis ta'ee kanneen biyya alaatti ergaman dabalatee lammiilee miiliyoona 19 fi 800 oliif carraan hojii uumamuus ibsee jira tajaajilichi. Kunis imaammatni mootummaan hojii dhabdummaa hir'isuuf qabate bu'a qabeessa ta'aa jiraachuu kan agarsiisuudhaas jedhee jira. Badhaadhinni waaraan kan mirkanaa'us nageenyummaa indaastirii tiksuudhaan kutannoo hojjettootaa fi fayyadamummaa hojjettootaa mirkaneessuutiin mootummaan riifoormiiwwan hariiroo hojjetaa fi hojjechiisaa cimsuun hojiiwwan oomishtummaa guddisan kan itti fufsiisu ta'uunis ibsamee jira. Guyyaan hojjettoota idil-addunyaa sadarkaa addunyaatti yeroo 137ffaadhaaf akka Itoophiyaatti ammoo yeroo 51ffaaf kabajamee oole. Guyyaan hojjettoota bara kanaas nageenya indaastirii oomishtummaaf bu'uura mata duree jedhuun kabajame. Nageenya indaastirii haala itti fufiinsa qabuun mirkaneessuu fi oomishtummaa guddisuuf mirgoonni bu'uuraa hojjettootaa kabajamuu akka qaban sirna kanarratti himamee jira. Mirgi hojjettootaa Itoophiyaan beekamtii dhaabbattummaa fi seera qabeessa har'arraatii jiruutiin kan ga'e qabsoo hadhaa fi gatii nageenya indaastiriif kaffalameen ta'uu pirezidaantiin konfedereeshinii waldaalee hojjettoota Itoophiyaa Kaasaawun Foolloo himanii jiru. Ministeerri Deetaa Ministeera Hojii fi Ogummaa Daani'eel Tarreessaa hojjetaan jijjiirama teekinooloojii saffisaa keessatti dorgomaa akka ta'uuf mootummaan hojiiwwan riifoormii garaagaraa hojjetaa akka jiru dubbatanii jiru. Hojjetaan gabaa hojii jijjiiramaa deemuutiinis wal baruu kan qabu ta'uu kan dubbatan Daani'eel Tarreessaa rakkoolee damee hojii al-idilee keessatti mul'atan furuu fi nageenyummaa ogummaa mirkaneessuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jirus himamee jira. Koomishiniin marii biyyaalessaa leenjii mariisiftootaaf kennaa ture xumuruusaa beeksise. Leenjiin kun hubannoo mariisistootaa gabbisuu irratti kan xiyyeeffatee fi sagantaa marsaa duraa ta'uunis koomishinichi beeksisee jira. Sagantaa xumura leenjii marsaa duraa kanarratti
kan ergaa dabarsan Koomishinarri Koomishinii Marii Biyyaalessaa Ambaayee Ogaato adeemsa marii biyyaa wal'aanuuf jalqabame kana tumsuun dirqama lammiilee hundaati jedhanii jiru. Marii biyyaalessaa qaama dhaloota ijaaruu keessaa tokko ta'uu kan eeran Koomishinarichi adeemsa marichaa akka milkaa'uutiif hunduu gaheesaa akka gumaachuu waamicha dhiyeessanii jiru. Koomishinar Yoonaas Addaayee gama isaaniitiin mariin qormaatilee idil addunyaa furuudhaaf tajaajila jiraachuu hubachiisanii jiru. Hirmaannaan dammaqinaatiin leenjicha irratti agarsiisan kutannoo isaanii milkaa'ina marii biyyaalessaatiif qaban kan agarsiisu ta'us himanii jiru. Milkaa'inni Itoophiyaan hubannoo namtolcheen galmeessiftee damichaan sadarkaa ardiitti dursummaa akka qabattu taasiseera jedhame. Tibbana Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad gamtaa Afrikaatti dursaa damee hubannoo namtolchee fi fayyaa dijitaalaa ta'anii muudamuun isaanii hojii Itoophiyaan damicha irratti hojjechaa jirtuuf beekamtii kenname ta'uun himamee jira. Daayiriktarri olaanaa Inistiitiyuutii Seeraa fi Haqaa Federaalaa Daggifee Bulaa muudamichi kalaqaa hubannoo namtolchee babal'isuuf kutannoo Ministeerri Muummee agarsiisan biyyoota Afrikaaf fakkeenya ta'uu ibsanii jiru. Damichaatiin Itoophiyaan Afrikaa keessaatii dursummaa akka qabattu bu'uurri kaa'amus eeranii jiru. Tarkaanfiin sadarkaa biyyaatti hojimaataa dijitaalessuuf eegalames hojiilee hubannoo namtolchee egeree akka utuban himamee jira. Kanaanis mul'anni dijitaal Itoophiyaa 2030 misooma hubannoo namtolcheetiin kan wal simu ta'uunis ibsameera. Leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 beekumsaa fi ogummaa argatan teekinooloojii fi sirna dijitaalaan hojimaataa dhaabbilee ammayyeessuun dandeessu uumaa jiraachuu dargaggoonni magaalaa Finfinnee himanii jiru. Yaada ka'umsaa Ministeera Muummee Abiyyi Ahmadiin adoolessaa bara 2016 irraatii kan eegalame leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 lammiilee hedduu abbaa beekumsaa fi ogummaa dijitaalaa taasisaa jira. Dargaggoonni damee kanarratti akka hirmaataniifis waamichi Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad dhiyeessan bu'uura taasifachuudhaan yeroo ammaa kana marsariitii fi appilikeeshinii Androidii gabbisuu akkasumas saayinsii daataa fi hubannoo namtolchee irratti mataa isaa ga'umsaa akka jiru ibsamee jira. Dargaggoonni leenjichaa fudhatanis furmaata biyyaa keessaa maddisiisuudhaan Itoophiyaa irra darbanii hojii kalaqa Afrikaa ifa abdii ta'an gabbisuu irratti ni argamu. Leenjiin Itiyoo Kooders miliyoona 5 akka sirna dijitaalaa rakkoo furuu danda'an gabbisuu fi carraa isaanii uumuuf dargaggoonni magaalaa Finfinnee leenjichaa fudhatan himanii jiru. Hoogganaan ittaanaa biiroo innoveeshinii fi misoomaa teekinooloojii Tulluu Xilaahun leenjiin Koodersii miliyoona 5 lammiilee beekumsaa fi ogummaa sirna dijitaalaatiin gahuman horachuu dandeessaa jira jedhanii jiru. Akka magaalaa Finfinneetti lammiilee 800 ol leenjisuuf karoorfame 900 ol galmaa'uu isaanii fi kanneen keessaas 600 fi 78 leenjichaa fudhachuu isaanii himamee jira. Daawwattoota keenyaa odeeffannoowwan maddeen alaa argannetti dabarra. Ameerikaan loltoota ishee Jarman jiran hir'isuudhaaf ta'uu beeksifteetti. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp loltoota Ameerikaa gaaddisa gurmuu waraanaa waadaa Atlaantikii kaabaa neetoo jalatti Jarman jiran hir'isuudhaaf yaadaa jiraachuun ibsamee jira. Pireezidaanti Tiraamp kana ibsan chaansilarrii Jarman Frederick Merz dhimma waraanaa Iraan wal qabatee Tiraamp qeequu hordofeeti jedhamee jira. Waliigalaan Jarman keessaa loltoonni Ameerikaa 34 ol ta'an akka jiran ni himama. Jarman dabalatattis loltoota biyyattii Itaalii fi Speen keessa jiran hir'isuudhaaf karoorfamee jira. Tiraamp karoora Awurooppaa keessaa loltoota Ameerikaa hir'isuuf foomsuu hordofee chaansilarrii Jarman Frederick Merz dhimmichi akka isaan hin yaaddachiisne dubbatanii jiru. Ta'us loltoonni Ameerikaa Jarman keessa jiran hir'ifamuun yaaddoo guddaa akka isaanitti hin uumnes dubbatanii jiru. Awurooppaa keessaa loltoonni Ameerikaa 68 ol kan jiran yommuu ta'u, kana keessaa walakkaa kan ta'an Jarman keessaa jiraachuu yaaddachiisuun Reuters gabaasee jira. Oduu maddeen alaa isaa xumuraatiin qorattootaa fi hooggantoonni Chaayinaa kalaqaa saayinsii fi teekinooloojii irratti akka xiyyeeffatan pireezidaantiin biyyattii Xi Jinping hubachiisan. Pireezidaanti Xiin karoora qorannoo saayinsii fi teekinooloojii Chaayinaa magaalaa Shaangaayitti qophaa'e irratti argamuudhaan ergaa dabarsaniin egereen Chaayinaa kan dhugoomu kalaqa saayinsii fi teekinooloojii ta'uu ibsanii jiru. Kanaanis qorattoonni imaammata baaftonni, hayyoonni, hooggansaa fi lammiileen biyyattii kalaqaa saayinsii irratti xiyyeeffachuu qabu jedhanii jiru.
Keessattuu dorgommii gamaa hubannoo namtolcheetiin jiru mo'achuudhaaf kalaqni damichaa caalaatti cimuu akka qabu hubachiisanii jiru. Dameewwan bajetni olaanaan ramadamuuf keessaa dameen saayinsii fi teekinooloojii isaa tokko ta'uunis eeranii jiru. Chaayinaan bara 2025 damichaatiif yuwaanii chaayinaa doolaara tiriliyoona 3.9 yookaan doolaara Ameerikaa biliyoona 500 fi biliyoona 74 ramaduun himamee jira. Bajetaa damichaa kanaatiin hawaataan guddisuudhaaf hojiileen kalaqaa saayinsii fi teekinooloojii egeree diinagdee chaayinaaf bu'aa buusuu irratti akka xiyyeeffatamus pirezidaantiin biyyattii kallattii kaa'uu isaanii tajaajilli oduu chaayinaa Xinhuaan gabaasee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoowwan gaggabaaboo biyya keessaaf maddeen alaa kanumaan goolamne amma immoo gara odeeffannoo keenya bal'inaan ilaallutti kan dabarru ta'a. Jalqaba irratti akkuma simbiraan geenye dhuka oduu keenya dhimma guyyaa hojjettoota idil addunyaa ilaalchisuudhaan oduu qabannee kan simbiraan geenyu ta'a. Mootummaan Itoophiyaa nageenyaa fi mirga hojjettootaa kabachiisuudhaaf seerotaa fi qajeelfamoota baasuudhaan dabalata dandeettii ga'umsuu irratti hojjetaa jira. Guyyaan hojjettoota akka addunyaatti yeroo 137ffaaf akka Itoophiyaatti immoo yeroo 51ffaaf kabajamee jira. Muktaar Abdallaa. Addunyaan qaroomina har'a irra geessee fi kalaqa teknooloojii waan mara salphise kanaaf bu'uurri hojjettoota beekumsaa fi humna akkasumas dafqa hojjettootaa malee qaroominni har'a jiru hin argamne. Gamoowwan dhedheeraa fi teknooloojiin har'a addunyaa tokko taasise akkasumas indastiriiwwan ammayyaa'oo duuba wareegama hojjettootaa dafqaa fi dhiigaan calaqqisee barreeffametu jira. Oolmaa barootaa kana yaadachuuf akka lakkoofsa Awurooppaa caamsaa tokko akka lakkoofsa Itoophiyaanotaatti ammoo eebila 23 biyyoota addunyaa 160 ol keessatti guyyaa dafqaan bultootaa jedhamuun sirnoota garagaraan kabajama. Itoophiyaattis sochii hojjettootaan walakkeessa bara 1950mootaa waldaan hojjettootaa beekamtii seeraa kan argate yoo ta'u guyyaa hojjettootaa yookaan meeyideey sadarkaa biyyaatti guyyaa ayyaana uummataa ta'uun kabajamuu kan eegale akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1967 ture. ሆቴልና ቱሪዝም ላይ በልምድ ይሰሩ የነበሩ ሰዎች ካሉ hoteelaa fi turizimii irratti kanneen muuxannoon hojjetan yoo jiraatan mirkaneessa ga'umsaa akka argatan taasisuun galii fooyya'aa akka argatan sirna dinagdee keessatti leenjii beekamtii qabu akka argatan ta'aa jira. Sirna akkanaas hojiirraa oolchuu eegaleerra. Fakkeenyaaf sadarkaa 6ffaa, 7ffaa fi 8ffaa yeroo jalqabaaf sagantaawwan hojiirra oolchinedha. Hubannoon namtolchee fakkeenyaaf sadarkaa 6ffaan kennamaa jira. Indastiriyaal roobootiksiinis sadarkaa 6ffaan kennamaa jira. Kanaafuu misoomni humna namaa keenya yeroodhaan kan wal sime akka ta'u gochaa jirra. ኢንዱስትሪያል ሮቦቲክስን በደረጃ 6 እየሰጠን ያለ ነው። የሰው ኃይል ልማት ስራችን በቴክኒክና ሙያ ስልጠና ስርዓቱ የምንሰራው የሰው ኃይል ልማት ስራችን ምን እየሆነ ነው ማለት ነው? ጊዜውን የዋጀ እንዲሆን እየሆነ ነው። yeroo ammaas mirga hojjetaa seeraa fi qajeelfama cimaan eegamuu olitti hojjetaan faayidaa eeggachuu keessaa bahee guddina biyyaaf dhiibbaa uumuu danda'eera. Guyyaan hojjettootaa seenaan suukaneessaa kaleessaa kan itti yaadatamu qofa osoo hin taane injifannoon dafqaan bulaa kan itti abjootamuu fi balballi ifaa guyyaa boruu kan itti banamudha. Mahandisni hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti dhama'ee paarkiilee indastirii keessatti oomishtummaa dabaluuf akkasumas magaalota hundatti kalaqoota haarawaa mirkaneessuuf dargaggoonni carraaqan ኢትዮጵያ badhaateef bu'uura kaa'aa jiru. የአዲስ አበባ የኮሪደር ዴቨሎፕመንት በጣም በርካታ ሃንዲ ኢንጂነርስ ፈጥሯል። misoomni koriidarii magaalaa Finfinnee ogummaa injiinaraa hedduu horeera. Beekumsa yuunivarsiitii seenanii argatan caalaa beekumsa qabatamaa akka argatan taasiseera. Dargaggoonni kunniin Finfinnee erga ijaaranii booda magaalota naannolee garaagaraatti diizaayina hojjechuun ijaarsi haaraan ijaaran deebi'een iyyuu kan nu ajaa'ibsiisudha. Kalaqnii fi dandeettiin jira. Hojii qofa miti jechuudha. እኛኑ ሰርፕራይዝ የሚያደርግ ነገር ይታያል። ኢኖቬሽን አለ፣ ስኪል አለ። ስራ ብቻ አይደለም ማለት ነው። ኢንዱስትሪዋን keessatti hojiin humnaa hojjettoota kumaatamaan lakkaa'aman fayyadamu har'a furtuu maashina tokko tuquun sadarkaa hojjechuun danda'amu irra geenyeerra. Dadhabbii fi miidhama hojjettootaa hojiilee hordofsiisan teknooloojiin bakka buusuun hojjetaanis damee bu'aa argachuu danda'u irratti bobba'eera. Guyyaan dafqaan bultootaa bara kanaa yeroo Itoophiyaan jalqabbii misoomaalee gurguddaa eegaltee fi yeroo jijjiiramoota hedduu keessummeessaa jirtutti kabajama.
Warshaan qindeensa aannanii fi bu'aalee aannanii laamee diyaarii carraa hojii uumuu akkasumas baasii sharafaa laambisuu keessatti qooda olaanaa kan baha ta'uun himamee jira. Warshaan hojii babal'isuu taasisuu fi bifa haaraatiin kan caaseffame yommuu ta'u, kantiibaa Adaanech Abeebeen eebbisuun hojii jalqabsiisanii jiru. Seenaa Sangirmaa. Abbootiin qabeenyaa hirmaannaa hojiilee misoomaa keessatti qaban cimsuun tattaaffii badhaadhina biyyaa milkeessuuf taasifamu tumsuu akka qaban kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee himaniiru. Kantiibaa Adaanech warshaa qindeessa aannanii garee investimentii Meedroog bifa haaraan caaseffame hojii eegalchiisaniiru. Itoophiyaan baay'ina qabeenya loon aannaniin beekamtuu taatus oomisha aannanii haala barbaadamuun qindeessanii dhiyeessuun wal qabate hanqinni jiraachuu dubbatan. Warshaan qindeessa aannanii bifa haaraan caaseffamuun hojii eegaluun isaa rakkinicha hir'isuuf kan dandeessisu ta'uu dubbatan. በርካታ ከብቶች እያሉን ወተት እየጠጡ ማደግ ያለባቸው loowwan hedduu osoo qabnu daa'imman aannan haala gahaan dhugaa guddachuu qaban osoo hin argatiin hafuun isaanii daa'imman kanneen qofa osoo hin taane akka biyyaattis miidhaa qaba. Lammiilee nyaata madaalawaa argachuun fayyaa qabanii fi hojiilee misoomaa keessatti gahumsaan hirmaatan nu dhabsiisa. Warshaan kun aannan gahaa yeroo dheeraaf turuu danda'u oomishuun guutuu biyyattiitti raabsuuf kan dandeessisu waan ta'eef hanqina jiru furuu kan dandeessisudha. Jijjiirama guddaas kan fidudha. ይህንን ክፍተት ለመዝጋት ትልቅ ለውጥ ያመጣል. Abbootiin qabeenyaa hojiilee akka kanaa irratti hirmaachuun isaanii humna keessoon oomisha gahaa fayyadamtoota biraan ga'u baasii sharafaalaa hir'isuu akkasumas carraa hojii babal'isuuf kan dandeessisu ta'us kantiibaa Adaanech dubbataniiru. መንግስት ብቻውን እዛም እዚህም እየሰራ ውጤታማ ሊሆን አይችልም. mootummaan qobaasaa hojiilee hunda irratti hirmaachuun badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuun hin danda'amu. Badhaadhinni biyyaa mul'ata biyyaalessaa ta'eera. Mul'ata kana milkeessuu kan dandeenyu ammoo dhaabbileen dhuunfaa haala kanaan hojiilee jijjiiramaa bu'uuraa fiduu danda'anii fi qaawwa jiru duuchuu danda'an irratti hirmaachuu yoo danda'anidha. ሲሰሩ ነው. Warshaan qindeessa aannanii kun oomisha aannanii qulqullina qabu fayyadamtootaaf dhiyeessuuf kan dandeessisu ta'uu kan himan ammoo hojii raawwachiisaa olaanaa garee investimentii Meedroog Jamaal Ahimadi. ካለምንም የማቀዝቀዣ ፍላጎት ለስድስት ወር መቆየት የሚችል warshaan qindeessa aannanii kun oomisha aannanii maashina qabbaneessuuf gargaaru yookaan firiijii osoo hin barbaachifne ji'oota 6 turuu danda'u haguuggii dachaa leeyerii 7 kan saamsame aannan dhadhaan homtuu irraa hin baane yookaan wool milk gabaaf dhiyeessuuf teeknooloojii haaraa biyya keessa galchineerra sakatta'insa sadarkaa hundaa taasisuun ayyama fudhannee hojiitti galaa kan jirru yoo ta'u kantiibaa keenya baay'ee kabajnuu Aadde Adaanechiin eebbisiisuu danda'u keenyaaf Waaqayyo haa galatu. Sagantaa eebbaa warshaa qindeessa aannanii kanarratti qonnaan bultoota oomisha aannanii gahaa fi qulqullina qabu warshichaaf dhiyeessaniif beekamtiin kennameera. Paarkiin Araadaa Haaraan argama seenaa miidhagummaa fi ammayyummaatii jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee. Paarkiin Araadaa bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad argamanitti eebbifamee jira. Heeraan Silashii. Misoomni koriidarii magaalaa Finfinneetti eegalame naannoo jireenyaa lammiileef mijaawaa gochuu bira darbee maqaa gaarii biyyattii addunyaa irratti ol kaasaa jira. Finfinneen teessoo dippiloomaatotaa fi gamtaa Afrikaa ta'uu isheetiin miidhaginaaf qulqullinatu isheef mala jechuun xiiqiin hojiitti kan galee mootummaan ida'amu bu'aa qabatamaa abjuudhamoo dhugaadha nama jechisiisu waggoota muraasa keessatti dalaguun Finfinnee seenaa ishee jijjiireera. Qaama misooma koriidarii kan ta'e paarkiin Araadaas xumuramuun bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad argamanitti eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'eera. Sirna eebba paarkii Araadaa irratti argamuudhaan haasaa kan taasisan kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee paarkiin Araadaa seenaa dulloomaa sodaa balfaa fi faalamaa akkasumas fuula hiyyummaa badaa kan itti jijjiire piroojeektii guddaa ta'uu ibsuun ashaaraa seenaa badaa diignee miidhagina Itoophiyaa fi seenaa haaraa dhaloota madaaluu eenyummaa haaraa ijaarree jirraa jedhan. ፒያሳ አካባቢን መልሰን ስንገነባ የገነባ ነው ለሁላችንም ለጋራ ጥቅማችን ነው። naannoo piyaasaa deebifnee yoo ijaarru faayidaa hunda keenyaaf maanguddoonni, dubartoonni, dargaggoonni, daa'imman, daawwattoonni karaa hundaan misooma hammataa fi hunda galeessa hunda fayyadudha. Addatti nama kamiifuu bakki daldalaa fi biiroolee hin kennamne. Seenaa isaa durii karaa eeggateen seenaa piyaasaa darbe akkaataa yaadachuun danda'amuu fi bakka seenaa deebifnee kan itti ijaarre ta'eera. Seenaan keenya yaadannoo injifannoo Adawaa irraa eegala. Piyaasaa ijaaruu yaadannoo injifannoo Adawaa ijaaruu irraa eegalle. ከአድዋ ነው የሚጀምረው ታሪካችን። ፒያሳ መልሶ መገንባት ውስጥ ነው አድዋን የገነባ ነው። Laggeen balfaan guutaman dhibee fiduurraa bahanii har'a ga'umsa tuurizimii ibsituu miidhagina uumamaa fi carraan hojii kan itti uumaman ta'us ibsanii hambaalee naannoo piyaasaatti argamanii fi gamoowwan 100 ol haareffamuu himu.
አካባቢው ላይ ያሉትን ቅርሶች አደስን። hambaalee naannoo kana jiran haareessineerra naannoo kanatti hambaalee qofa haareessinee osoo hin taane gamoowwan 700tti dhiyaatan haareessineerra haalli waliigalaa isaanii kabaja namummaaf kan malan kabaja Itoophiyaanotaaf malu kabaja keenya kan ol kaasu ilaalchatti kan tolanii fi carraa daldala dabalataa fidanii kan dhufan ta'ee ijaarame jechuudha. ተደርገው ተገንብተዋል ማለት ነው። Jiraattota iddoo misooma paarkichaatti kaafamanis mana jireenyaa waan hundi guutame jireenyaaf mijaa'aa ta'e naannoo laaftootti ijaaramuu himuun kaafamtoota misoomaa piyaasaaf dursa kennuun suuqiiwwan daldalaa 130 ol ijaaramuun kennamaniiru jedhan. ይሄን ብቻ አይደለም እንግዲህ በመሰረተ ልማት ምንድነው ያካተተው? Gama bu'uuraalee misoomaa maaluuf keessaa qaba kan jedhuuf wantoota miira namaatti tolan fincaa'aa bishaanii fi kanneen birootti daballeerra. Kun ammoo sammuu fi fayyaa keenyaaf soora gaariidha. Itti dabaluunis suuqiiwwan hedduu kaafamtoota misooma piyaasaaf dursa kennuun suuqiiwwan 130 ol asitti ijaarre fedhii kan qaban hundi akka itti galan taasifneerra. ፍላጎት ያላቸው ሁሉ እንዲገቡ ማድረግ ችለናል። Paarkiin Araadaa lafa hektaara 40 irratti kan misoome yoo ta'u giddugala bu'uura misooma qindaa fi giddugala tajaajila garaagaraa kan of keessaa qabudha. Daawwattoota keenya hordofaa kan jirtan TV Afaan Oromoo irraa bifa biyya marsaa lammaffaa odeeffannoo simbira gahaa jirudha. Gara oduutti nutti darba. Gumaachii fi gaheen miidiyaaleen ijaarsa biyyaa keessatti qaban akka guddatu sirna hordoffiif to'annoo miidiyaalee teekinooloojii dijitaalaan deeggarame hojiirra oolchuun barbaachisaadha jedhame. Sirni bulchiinsaaf to'annoo qindoomina miidiyaalee teekinooloojii hubannoo namtolcheetiin deeggarames eebbifamee jira. Abaayyoo Kafanii bal'ina oduu kanaa qindeesseera. Sirni bulchiinsaa fi to'annoo qindaa'aan miidiyaalee teekinooloojii hubannoo namtolcheen deeggarame eebbifameera. Sirnichi tumsa waloo abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa fi Inistituutii hubannoo namtolchee Itoophiyaan akka misoome sagantaa ibbaratti himameera. Gumaachii fi gaheen miidiyaaleen ijaarsa biyyaa keessatti qaban akka guddatu sirna hordoffii fi to'annoo miidiyaalee teekinooloojii dijitaalaan deeggarame hojiirra oolchuun barbaachisaa ta'uu daayireektarri olaanaan Inistituutii hubannoo namtolchee Itoophiyaa Dr. Warqoo Gaachanaa himaniiru. የኢትዮጵያ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ እንግዲህ ከተቋቋመበት ጊዜ ጀምሮ በተለይ በቴክኖሎጂ ኤአይ ሁሉም የሚል አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ለሁሉም በሚል ኢንስቲትዩቲን ሁበኖ ነምቶልቼ የሮ ሁንዳ ኢራ ኤገሌ ሁበኖ ነምቶልቼ ሁንዳፍ ዳደኖ ጀዱን ሆጀታ ጅራ ከነ ኬሰቲ ጉማች ኢሳኒ ኦላና ካንቴ ሚዲያሌ አመየሱን መቃ ጋሪ ብየ ኬኛ ጉድሱፍ ደንዴሲሳ ሚዲያሌን ዳታ ረቲ ጥየፈቹን ሆጀቱ ዳታን ቀቤኛ ጉዳዳ ቀቤኛ ጉዳ ከና ጢንጠሉን ሙርቶን ሞቱማን ዳታ ቡሬፈቴ አካ ከነሙ ጎቹን ሚዲያን ብያፍ ኡመታ ሰደርካ በርባደሙራን አካ ገው ጎቹፍ ደንዴሲሳ ሀገራችንን መውሰድ ያለበት ቦታ ለመውሰድ ሳጋንቲቸረት ዳይሬክተር ኦላንቱን አባ ታይታ ሚዲያሌ ኢትዮጵያ ሃይማኖት ዘለቃ ስርኒ ቡልቺንሳ ፊ ቶኖ ሚዲያሌ ዲጂታላ ኩን ቴክኖሎጂ ሁበኖ ነምቶልቼ ፈየደሜ ቀብዬ ፊ ሀሳ ጅቢንሳ ገመ ሚዲያሌን ደርቡ ተዋቹፍ ካን ደንዴሱ ተው ይመን የተለያየ የዲጂታል ፕላትፎርሞች የሐሰተኛ ንግግሮች አሉ፣ የጥላቻ መረጃዎች አሉ። ስለዚህ ህዝብ አቤት ማለት ይፈልጋል ወደኛ ፕላትፎርሚiwwan dijitaalaa haasaan jibbiinsaa irratti darban garaagaraa jiru. Uummanni eeruu kennuu barbaada. Garuu hanga ammaatti adeemsa duubatti hafaa 91-92 eeruu kennaa jira. Namni haasaa jibbiinsaanii fi gabaasa sobaan balaan irra ga'e qaamaan dhufee yoo nutti beeksise malee ፕላትፎርሚin dijitaalaa ittiin manuma taa'ee yookiin laaptooppiitiin nutti beeksisu hin jiru. ቶፕ ላይ ሆኖ ወደኛ የሚያመለክትበት ምንም አይነት የተዘረጋ ፕላትፎርም አልነበረም። ዳይሬክተር ኦላናን ተያጅለ ወዴፈኖ ፊ ነገኛ ቢዮለሳ ሬድዋን ሁሴን ስርንቺ ኢፍቶሚና ሚዲያሌ ድሬርሱን ኡመታፍ ሞቱማ ጅዶቲ ወለመንታ ጉድሰ ጀዳኔሩ ለሚዲያዎች በዘፈቀደ ቅጣትም ተግሳጽም እንዳይደርስባቸው በማስረጃ የተመሰረተ እንዲሆን ያደርግላቸዋል። ፍትሃዊነት ያሳምናል። sirni kun adabbii fi akeekkachiifni miidiyaaleef kennamu ragaa kan bu'uureffate akka ta'uu dandeessisa. Kanaafuu haqummaa mirkaneessa. Komiin miidiyaaleen wal qabatee lammiileen dhiyeessan yoo jiraate ragaan dhukatu kana booda hin jiraatu jechuudha. Salphumatti daata fi ragaa jiru iskiriin irraa ilaaluun ni danda'ama. Namni daataa dhaabbilee dhoksuuf addatti aangoo qabaatu hin jiraatu jechuudha. Kanaafuu iftoominaa fi itti gaafatamummaa uuma. Hirmaannaa uummataa guutuu taasisa. Uummataa fi mootummaa jidduutti walamantaan ni jiraata jechuudha. በዜጎችና በመንግስት መካከል መተማመን ይኖራል። sirni bulchiinsaa fi to'annoo qindaa'aan miidiyaalee misoomee bifame kun lammiileen iddoodhuma jiranirraa eeruu kennuu fi hordofuu akka danda'an eeruun fi ragaan qindaa'aan akka jiraatu ragaan miidiyaalee fi gaazexeessitoota qindaa'aan akka jiraatu fi murtoon ragaa bu'uureeffatee akka murteeffamu kan dandeessudha jedhameera. Agarsiifni oomishaalee indaastirii caalatti akka si'aawuu fi guddatuuf mootummaan agarsiisa daldalaa guddaa oomishtoonnii fi daldaltoonni itti wal argan qopheessu ministeerri indaastirii Malaakuu Allabal ibsaniiru.
ኤክስፖውን አስፈላጊ ካደረጉት ጉዳዮች መካከል የተወሰኑትን ለማንሳት agarsiisa kana dhimmoonni barbaachisaa taasisan keessaa tokko oomishaaleen biyya keessa akka si'aawuu fi akka jabaatuuf shoora olaanaa qaba. Indastiriiwwan oomishaa caalatti kan oomishaniif dhiyeessiif jedhaniiti. Kanaaf immoo gabaan si'aawuu qaba. Agarsiifni akkanaa kun hojii kana cimsuu keessatti iddoo olaanaa qabaa jedhee yaada. Gama biraatiin oomishtoonni si'aanii cimanii akka hojjetaniif gahee olaanaa qaba. Dabalataan immoo agarsiifni kun bu'aa Itoophiyaan haa oomishtuun argame uummatatti mul'isuuf bakka guddaa qabaa jedhee amana. Hojiilee gara fuulduraa hojjetaman ilaalanii guddisuu fi cimsuu keessattis daandii saaqaa jedhee yaada. Agarsiisa daldalaa kanaatiin daldalli birrii biliyoona 5 ni eegamaa akka jedhamu ibsamee jira. በዚህ ኤክስፖ ከፍተኛ የሆነ ግብይት ይፈጠራል ተብሎ ይጠበቃል። agarsiisa daldalaa kanaan daldalli guddaan ni taasifama jennee abdanna. Kanaanis daldalli birrii biliyoona 5 ni argama jedhamee ture. Amma garuu odeeffannoo fi ragaan maqamnuun daldalli maallaqa biliyoona 5 olii akka argamu ni yaanna. Agarsiisa kanarratti waliigalteen daldalaa dhuunfaa fi mootummaa dabalatee waliigalteewwan garaagaraa 8,000 ol ni taasifama jedhamee eegamaa jira. Agarsiisa kanaan Itoophiyaan diinagdee ishee akka cimsattuu fi yaalii taasiftu keessaa bu'aa olaanaa akka qabuuf ministeerri daldalaa Malaakuu Allabal dubbatanii jiru. በዚህ ኤክስፖ በዋናነት ኢትዮጵያ በኢኮኖሚ በሁለት agarsiisaa fi daldala kanaan Itoophiyaan diinagdeen akka cimtuu fi miila lamaan akka dhaabbattuuf yaalii taasiftuuf carraa ni uuma jennee abdanna. Keessattuu immoo dandeettii fi carraa akkasumas humna oomishuu Itoophiyaa keessa jiru ni ilaalla jennee yaanna. Kanaan wal qabatee lammiileen biyya keessaa fi kanneen biyya alaa carraa kanaan gara oomisha indaastirii ni seenan jedhamee eegama. Jijjiiramaa booda riifoormii fi seera hirmaannaa diyaaspooraa guddisuu baheen bu'aan galmaa jira. Bara kanas sharafa alaa diyaaspooraa irraati doolaarri biliyoona 9 hanga 10 akka eegamu Daayirektarri ittaanaa tajaajila diyaaspooraa Itoophiyaa Balaanee Aqnaw dubbatanii jiru. Dabalata qabna. Itoophiyaan karoora misoomaa qabatte milkeessuuf carraa fi qabeenya qabdu hunda irratti xiyyeeffachuun biyya hojjetaa jirtudha. Itoophiyaan dhalattootaa fi diyaaspooraa addunyaa irra jiraatan misooma keessatti hirmaachisuuf jijjiirama booda riifoormii taasifteen hirmaannaa guddaa kan dhufe yoo ta'u, dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffate hordofuun gama diyaasporaatiin jijjiirama guddaa fiddee kan jirtu ta'u Daayirektarri ittaanaa tajaajila diyaaspooraa Itoophiyaa Balaanee Aqnaw kan dubbatan. Sadarkaa federaalaatti dhaabbata of danda'e ta'ee kan dhaabbate erguma kabajamoo ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed aangootti dhufanii boodadha. Malee dura ministeera dhimma alaa irra jalatti daayirektara tokkoon kan hoogganamu ture dameen diyaaspooraa kun. Akka dhaabbataatti bajeta qabaatee hoogganoota ministeerri muummee muudu qabaatee kan socho'uu jalqabe bara 2012 irraa jalqabeeti. Ergasii wantoonni diyaaspooraa irratti hojjetamanii fi bu'aan argame maali yoo jenne gama investimentiitiin yoo laalle hojiiwwan waliigalaa diyaasporaan biyya alaati biyya kanatti qabeenya achitti corate horate biyya kanatti dhufee invest gochuudhaan hojjechaa jiru akkanumaan yoo laalle dachaa hedduudhaan dabalaa jira. Gama real estate yoo fudhanne gama manufacturing yoo fudhanne gama ICT yoo fudhanne turizimii bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Tajaajila naannoo hoteelotaatiin tajaajila jalatti kan qoodamu hoteelotaan yoo fudhanne akkasuma toorii garaagaraatiin yoo fudhanne hirmaannaan diyaasporaan misooma biyya kanaa keessatti yeroodhaa gara yerootti gochaa jiru baay'ee dabaleera. Diyaasporaan maatii isaa gargaaruun akkuma jirutti ta'e hanqina sharafa alaa biyyattiin qabdu karaa remitensii diyaasporaan erguun furachaa kan jirtu yoo ta'u bara 2018 hanga ammaattis doolaarri biliyoona 4.6 investimentii fi hojii garaagaraatiin kan ergame ta'us dubbatanii jiru. Bara baraan laaluun ni danda'ama. Fakkeenyaaf baroota jalqabaa 5 irratti remitensiidhaan olaallee gara biliyoona 4 ture. Waggaa darbeef waggaa achaan olaallee biliyoona 6 darbee amma bara kana dachaa kana eegna naannoo biliyoona 9 hanga 10 eeggamaa jechuudha remitensiin kan dhufu. Kun egaa lakkoofsa salphaa miti. Tokkoffaa waan sila Itoophiyaan foreksii barbaaddu kanarratti yookaan sharafa biyya alaatiin barbaaddu kanarratti deeggarsi yookaan hirmaannaan diyaasporaan godhaa jiru gama remitensiitiin salphaa miti jechuudha. Yeroo ammaa kana diyaasporaadhaaf Itoophiyaa keessatti kan durii caalaa haalli mijataan uumamuu kan dubbatan Daayirektarri ittaanaa Balaayinee Aqnaw kanaafis diyaasporaan haala mijataa akka biyyaatti uumame hubatee ammas hirmaannaa isaa gama hundaatiin akka cimsu biyya isaa waliin hojjetee ofii guddatee biyya isaa akka guddisu waamicha dhiyeessanii jiru. Fooyya'insa fakkeenyummaa akka Afrikaatti fudhannee socho'aa jiru biyyoonni baay'een beekamtii nuu kennan kana maqaa xureessuudhaaf gara garaagaraatiin bifa garaagaraatiin
namoonni toksik ta'an namoonni summii harcaasan muraasni jiraachuu malu. Kanaaf miidhamtoota kana laaloo otoo hin taane miidhagoota baay'ee Itoophiyaan irratti fidde jijjiiramaan irratti fidde waggoota muraasa keessatti waan jaarraa hedduuf Itoophiyaan hin hojjette kana koottaati ilaalaa. Itoophiyaan amma jirtu kun kan feesbuukii irratti kan namoonni summii liqimsanii muraasni haasa'an otoo hin taane biyyattiin jijjiirama guddaa irra jirti. Koottaa misoomaa, koottaa nufaana guddadhaa, koottaa investi godhaa, koottaa teekinooloojii beekumsa qabdan dabarsaa lammiilee keessaniif carraa hojii uumaa jechuun barbaada. Biyyoonni Afrikaa fi Eeshiyaa hedduun diyaaspooraa akka qabeenya guddaatti ilaaluudhaan diyaaspooraadhaaf lammummaa beekamtii akka dhaabbata of danda'etti gurmeessuun paarlaamaa keessatti bakka bu'iinsaa kennuudhaan hirmaannaa isaanii cimsuu irratti argamu. Daawwattoota keenya oduuwwan filannoo waliin wal qabatanitti dabarra. Godina Wallagga Bahaatti jiraattonni aanaa Kiiramuu fi godina Iluu Abbaa Booritti jiraattonni aanaa Yaayyoo filannoo waliigalaa torbaffaaf qophaa'uu himan. Filannichi walaba dimokiraataa fi akka qabeessa akka ta'us gahee isaanii kan baatan ta'uu himanii jiru. Gabaasa waajjira koominikeeshinii godina Wallagga Bahaa fi Iluu Abbaa Boor Awwal Hussein. Filannoo waliigalaa torbaffaa caamsaa 24 bara 2018 gaggeeffamuuf qophiileen itti fufaniiru. Galmee kaadhimamtootaa fi filattootaa dabalatee hojiileen ijoon filannoon duraas raawwatamaniiru. Lammiileenis kaardii filannoo fudhachuun guyyaa filannichaaf qophaa'aa jiru. Godina Wallagga Bahaatti jiraattonni aanaa Kiiraamuus kaardii filannoo fudhachuun filannoo waliigalaa torbaffaaf qophaa'aniiru. Akka biyyaatti filannoon waan gaggeeffamus anis akka nam tokkootti filannoo sanarratti sagalee koo kennuuf galmee waraqaa galmee fudhadhee galmaa'ee kanan of harkaa qabuu fi guyyaa filannoo kanaas bahee sagalee koo kennuuf qophii barbaachisu hundasaa xumuree kanan jiru ta'uu isaati. Yeroo ammaa kana keessa immoo filannoo marsaa torbaffaa kana baay'ee itti gammannee carraa gaarii arganneerra waan ta'eef filannoo kana geggeeffachuuf hawaasni sadarkaadhaan dargaggeessi, dubartoonni, jaarsoliin, hojjetaan mootummaa hundi qophee guddaa fi hawwii guddaadhaan eeggataa jirra. Mootummaa nuu ta'uu danda'u kan nuuf ta'a jenne kan sabaaf sablammoota eegu tokkummaa isaanii eegu isa kana filachuudhaaf qophii guddaarra jirra jechuudha. Filannoon marsaa torbaffaa kun carraa guddaa filannoo barbaanne yookiis paartii barbaanne paartii nu ceesisa jennee itti amanne filachuudhaaf ani akka kootti qophiidha. Paartii nu ceesisu kan murteessu unumadhaaf abbaa barbaanne filannee mootummaa nu ceesisa jenne yookiis paartii nu ceesisa jira jenne filanneeti akka filannuuf kaardii fudhannee qophoofnee jirra. Anis kanatti baay'ee gammadeera. Haalan ittiin qophaa'aa jiru kaardii filannoo yeroo jalqabaatiif reefuun fudhadhee haala gaariitiin qophaa'een hin jira jechuudha. Akka dargaggeessaatti filannoon kun galma gahuudhaa fi gaheen nurraa eegamu akka dargaggeessaatti nagaan paartii kamuu paartii naa ta'a jedhe filachuudhaaf keessumaa mootummaa dimokiraataa, mootummaa misoomaa, mootummaa nageenya hawaasaa kabachiisu, mootummaa fakkeenya Afrikaa, fakkeenya addunyaa akka ta'u kan filachuudhaaf akka dargaggootaatti qophee nurraa eegamu xumuree jirra. Haaluma wal fakkaatuun godina Iluu Abbaa Boorittis jiraattonni aanaa Yaayyoo filannoo waliigalaa torbaffaaf kaardii filannoo fudhachuun qophaa'uu dubbatu. Filannichi walaba haqa qabeessa fi dimokiraatawaa akka ta'us gahee isaanii kan gumaachan ta'uu eeran. Paartii biyya kanaaf bu'aa gara fuulduraattis immoo guddina biyya kanaa itti fufsiisuu danda'u. Rakkoo diinagdee biyyattiin qabdu keessaa biyyattii baasee tartee biyyoota addunyaa kana hiriirsuu paartii danda'u filachuudhaaf qophaa'aadhaan. Anis akka nama tokkotti filannoo kana waan gaariidha, waan na fayyaduudha, waan hin jedhee itti amanee jiruudhaaf jechaadha. Karaa nagaa akka ta'uuf ammaa kaasne duruma yeroo filannoon kaarnii filannoo jalqabee kaasne jechuudha. Nageenya akka eegamu diimokiraatawaa akka waan inni ta'e waan wal barsiisaa jirruuf uummanni kamtuyyuu dargaggoodha, dubartiidha, ijoolleedha waan hin jedhin teenyee nageenya keenya, nageenya dubartoota keenya, ijoollee keenya, abbootii keenya akka walii waleegnu qophii guddaarra jira. Biyyi tokko mootummaa malee hin jiraattu. Nutis akkuma aanaa keenyattis akka magaalaa keenyattis filannoo haqa qabeessa ta'ee fi dhugaarratti hundaa'e gaggeessuudhaa fi anis akka dhuunfaa kootiitti qophaa'een jira. Kaardii filannoo ittiin fudhee bubbuleera. Yoo waaqayyo nu gargaare biyyi keenya biyya guddina saffisaa gubbaa keessa jirtu waan ta'eedhaa fi mootummaa cimaa ijaaruun murteessaadha waan ta'eef anis gahee kan bahuudhaaf qophaa'een jira. Filannoo kana filachuudhaaf kaardii filannoo fudhadhee qophaa'ee eeggataan jira akka dhuunfaa kootiitti.
Guyyaa filannoon kun ga'u gammachuudhaan hin eeggadha. Filannoo dimokiraatawaa geggeessuudhaaf akka dhuunfaatti kaardii filannoo fudhadhee jira. Sagaleen koo kun immoo bu'a qabeessa ta'a. Falmii imaammataa paartileen morkattootaa miidiyaalee garagaraan gaggeessaa jiranis hordofaa jiraachuu eeruun hubannoo isaanii akka gabbisuuf himaniiru. Itoophiyaatti nageenya waaraa fi amansiisaa uumuuf mariin biyyaalessaa murteessaa ta'uu paartileen siyaasaa ibsan. Mariin biyyaalessaa hunda galeessi ijaarsa sirna demokraasii fi ijaarsa biyyaaf murteessaa ta'uun himameetu jira. Abaayyuu Kafanii. Waggootaniif cabinsa siyaasaa fi seenessa walxaxaa akka biyyaatti ture karaa yaadaa fi marii hiikuuf akkasuma dhimmoota akka biyyaatti irratti waliin galamin irratti waliigaltee uumuuf mariin biyyoolessaa hunda galeessaa akka biyyaatti adeemsifamaa jira. Gaarii kaleessaa itti fufsiisuun fiyyaraa darbee akka hin deebine taasisuun walumaa galatti sirna siyaasaa dimokiraataa uumuun galmoota marichaan qabamee keessaa tokko. Itoophiyaatti mariin hunda galeessaa adeemsifamaa jiru biyyattiitti nageenya amansiisaa fi ittufaa uumuuf kan dandeessisu ta'uu amantaa akka qaban paartileen siyaasaa garaagaraa ni ibsu. ብሔራዊ ምክክሩ እዚህ ሀገር ላይ mariin biyyaalessaa biyya kanatti rakkoolee hedduunuuf fura jennee kan amannu piroojeektii biyyaalessaa guddaadha jennee fudhanna. Akka izeemaatti mariin biyyaalessaa yeroo itti eegale irraa kaasnee miseensonni komishinichaa guyyaa itti muudaman irraa kaasnee deeggarsa olaanaa taasisaati kan turre. ጀምሮ ለብሔራዊ ምክክር ኮሚሽኑ ያላሰለሰ ድጋፍ ሲያደርግ ነው የነበረው። የጋራ በሆኑ ሀሳቦች ላይ dhimmoota waloo irratti mari'achuun rakkooleef fala kaa'uuf carraa uumuun biyyi akka biyyaatti birmadummaa ishee eeggattee akka itti fuftu taasisuuf gahee murteessaa qaba. Akka paartii keenyatti warreen fiixee gamaa gamanaarra jiran dhimma biyyaa irratti mari'achuu danda'uun biyya ni ceesisa, birmadummaa ishees ni kabachiisa jedheen amana. የሚደረግን መመካከር ሀገርን የሚያሻግርና ሉዓላዊነቷን ያስከብሩ ያቆያል የሚል እምነት አለ። ፓርቲleen kunneen mariin biyyoolessaa hunda galeessaa egeree gaarii siyaasaa fi ijaarsa biyyaa uumuuf murteessaa ta'uu ibsan. በዘለቄታዊነት የኢትዮጵያን ችግር ለመፍታት የሚያስችለው መሰረታዊ ነገር ምንድነው ብለን በጽኑ እናምናለን። ከእውነት መነጋገር itti fufiinsaan rakkoo Itoophiyaa furuuf wanti bu'uuraa dandeessisu maali jennee amanna. Dhugaara dhaabbachuun mari'achuudha. Rakkinoota minjaalarra keenyee sammuu bal'isnee yeroo isa dhumaatiif furuuf mari'achuu qabna. Mariin ala filmaanni gara biraa hin jiru. Falli biraa nuun baasu. ከመኖር ውጭ ሌላ ነገር አያዋጣውም። በምክክር በውይይት የማይፈታ ችግር የለም ብለን ነው ምናምነው። mariif marabbaan wanti hin furamne hin jiru jennee amanna. Mariiwwan itti fufuu qabu. Mariin biyyaalessaa guddaan akkasii ammoo yeroo hundaa waan argattu miti. Kanaafuu hunduu sirnaan itti fayyadamuu qaba. Itoophiyaan nageenyaa fi tasgabbii guutuu akka qabaattu guddina dinagdee ishee daran saffisiistee badhaadhina ishee akka dhugoomsitu mariin biyyoolessaa hunda galeessaa carraa filannoo hin qabnedha. በእውቀት ላይ በተመሰረተ ፖለቲካ ትግል ለመፍታት ነው። qabsoo siyaasaa beekumsa irratti bu'uuraa'ee fi olaantummaa yaadaa yoo qabaanne minjaala irratti rakkoo keenya furuutti ni amanna yoo ta'e biyya keenyatti nageenyi itti fufaa akka jiraatu ni barbaanna yoo ta'e olaantummaan seeraa akka mirkanaa'u ni barbaanna yoo ta'e qabatamaan dimokiraasiin dhugaa Itoophiyaatti akka lafa qabatu taasisuu dandeenya. Dhiyeessii boba'aa akka addunyaatti gaagaamni humna uumamus Itoophiyaan humna cimaa ijaaruudhaan dandamachuu dandeessee jirti. Keessumaa torban kana dhiyeessii boba'aa naaftaa gara idileetti deebisuuf murtaa'uun Itoophiyaan rakkoo ishee mudateef deebii kennitee bu'a qabeessa ta'uu agarsiisa jedhamee jira. Muktar Abdallaa. Waraanni baha giddu galeessaa seenaa keessatti taatee hamaa dhiyeessii annisaa addunyaa gufachiise ta'utu himamam. Dhiibbaan dhiyeessii annisaa mudate kun ammoo biyyoota addunyaa kan gaaga'e yoo ta'u biyyoota boba'aa alaa galchaniif ammoo qormaata hamaadhaam. Waraanichi mudannoo tasaa ta'ullee Itoophiyaan humna horatteen rakkinicha saffisaan dandamachaa jirti. Rakkoo biyyoota irree jabaa qaban qore kana Itoophiyaan dandamachuu waan dandeesseef imalli geejjibaa kan xiyyaarotaa dabalatee haga ammaatti addaan hin cinne. ዓለም ላይ ነዳጅ ችግር አጋጥሟል። addunyaa irratti rakkoon boba'aa mudateera. Luftaanzaan balallii hirriseera. Biyyoonni Awurooppaa tokko tokko rakkinichi guyyoota 15 yoo ture balallii ni dhaabna jedhaniiru. Daandiin qilleensaa keessan akkamiin balalli'uu danda'e? Lammii Itoophiyaa kana gaafatee hin dhageenye. Isin garuu yoo gaafattan hin dhaga'u. Hiriirree qofadha kan isin jettan ni hiriirtan malee konkolaataan Itoophiyaa keessatti hin dhaabbanne. Har'a sosochiin jira. Kun akkamiin ta'e? Mootummaan Itoophiyaa baatilee muraasa dura gatii boba'aa dhibbantaa dhibbatumsa. ማሪ የነዳጅ ኮስት የኢትዮጵያ መንግስት ሰብሲዳይዝ ያደርጋል ላለፉት አንድ ሁለት ወር ገደማ
Waraana baha giddu galeessaa hordofee Itoophiyaan kuusaawwan boba'aa ishee kan eeggannoo humna guutuun akka hojjetanii fi kuufamni isaanii galma dinagdee barbaadameef akka oolu taasifteetti. Ulaan Hormuuz cufamuun gatiin boba'aa akka dabalu taasisus gabaa idileen ala gatii qaala'een bituun dhiyeessiin addaan akka hin cinne taasifameera. በአጣዳፊ የግዢ ዘዴ adeemsa bittaa ariifataa fi hordoffii addaan daandii qilleensaa keenyaaf boba'aa gahaan akka dhiyaatuuf hojjetamaa tureera. Boba'aan beenzinaa haala gaariin akka dhiyaatu ta'eera. Boba'aan hedduu fayyadamnu naafxaa adii waan ta'eef kana ilaalchisee qusachuu fi kuusaa keenya guutuuf haalli addunyaas sodaachisaa waan ta'eef hammi dhiyeessii isaa liitira miiliyoona 9 irraa gara liitira miiliyoona 4.5tti akka gadi bu'u godhamee ture. የአቅርቦት መጠኑ ከ9 ወደ 4.5 ሚሊዮን ሊትር በቀን እንዲወርድ ተደርጎ ነበር ማለት ነው። ቶርባን ከነ ዲኤሲን ቦባአ ናፍታ ገረ ዱራን ቱሬት ዴቢሱፍ ሙርታውን ኢትዮጵያን ቆርማተ ሼ ሙደቴፍ ዴቢን ከኒቴ ቡአ ቀቤሰ ተውፍ አገርሲስቱዳም በተለይ በአሁኑ ወቅት የከፍተኛ ሆነ የግብርና ምርት ዝግጅት እና የግብርና ምርት ስራዎች ኬሱማ የሮ አማ የሮ ቆጲን ሆጂ ቆና ገና ባልናን የሮ እቲ ሆጀተሙ ተው ሳቲን ገልቴወን ቆና ፊ ኦሚሻ ገረገባ ዲየሱፍ ራዊ ፕሮጀክቶታ ረቲ ዲባ ኡመሜ ደንደመቹፍ ቆና ሃላ ጋሪን ሆጀቹፍ አለርጂ ኬኛ ጭምሱፍ ሞቱማን ገቲ ጉዳን ቢቴ ከን ዲየሱ ተውስ ዲየሲን ናፍጣ ገራ ዋራናን ዱረ ቱሬቲ አካ ዴቢው ሙርታየራ ከነጀቹን ጉያት ናፍጣ ሊትር ሚሊዮን 4.5 ዲየሳ ቱሬ ገራ ሊትር ሚሊዮን 9 ጉቱማት ያከ ዴቢው ሙርታኤራ ነው። በቀን 4.5 ሚሊዮን ናፍጣ በአገር ደረጃ እናቀርብ የነበረው ከጦርነቱ በፊት ወደ ነበረበት ወደ 9 ሚሊዮን ሊትር ሙሉ ለሙሉ እንዲመለስ ተወስኗል። ኢትዮጵያን ጋጋማ ገባ ቡባ አዱኛ ሙደቴ ደንደመቹፍ ተርሲሞ ፊ ቆጳውማን ሎጂስቲክስ ዮርዶፍቴ ዲነግዴ ብያ ሚደመራ በራሬራም ኤሲ ናፍጣ ስረቹን ሶሶቺን ኦሚሻ ጭሜ አካይትፉፍ ሾረ ጉዳ ቀባታ ጀደሜራም zooniin diinagdee adda adaamaa bara bajataa kanatti baatiiwwan salgan darbanitti galii sharafaalaa doolaara miiliyoona 10 ol argamsiise. Zooniin diinagdee addaa kun oomishoota alaa galan biyya keessatti oomishuudhaan qooda isaa gumaachuu irratti argama. Yerusaalem Shimallis. kallattiin imaammata haaraa Itoophiyaan paarkota industirii gara zoonii diinagdee addaatti ceessuu jalqabde bu'aawwan qabatamaa galmeessisuu jalqabeera. Zooniin diinagdee adda adaamaa isa tokko yoo ta'u sheerota oomishaa 19 of keessatti qabateen oomisha alatti ergamu guddisuu fi oomishaalee biyya keessaa bakka buusuu irratti shoora olaanaa taphachaa jira. Zoonii diinagdee addaa kana keessatti oomisha huccuu irratti kan bobba'e Antex ቴክስታይል milkaa'ina kanaaf fakkeenyadha. የተለያዩ ልብሶችን ለዩሮፕ አካባቢ ያሉት ካንትሪዎች huccuuwwan garagaraa biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa fi biyyoota birootti ergaa biyya keessatti ammoo uffata garagaraa oomishuun gabaa biyya keessaaf dhiyeessaa jira. Biyya keenyaaf faayidaa inni argamsiisaa jiru ijoon tokkoffaan carraa hojii uumuudha. Itti aanuun sadarkaa alergii isaa bal'isuun biyya keenyaaf sharafa alaa argamsiisaa jira. kun ammoo guddina biyya keenyaaf faayidaa qaba. ይሄ ደግሞ ለሀገራችን እድገት ዋናኛና ጥቅም አለው ማለት ነው። zoonii diinagdee addaa kana keessatti kan argamu New Bridge Itoophiyaa gaarament gamasaatiin guyyaatti uffata suufii 1,200 ol oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaatiif dhiyeessaa jira. Kunis dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa uffata bituuf sharafa alaa baasaa turan hambisuun imaammanni oomishaalee biyya keessaa jajjabeessu jedhu bu'aa qabeessa ta'uu isaa agarsiiseera. የኢኮኖሚ መሻሻል መደረጉ ለሀገሪቱ አቅራቢም ወይ ደግሞ ለገዥውም አካል ጠቀሜታ አለው ብዬ አስባለሁ። ፎየንሲ ዲነግዴ ታሲፈሙንሳ ቢያፍ ቢተቶታፊ ዲሄሲቶታፍ ፋይዳ ጉዳ ቀባ ጀዴን ያዳ ሰበብኒሳ አመረቲ ኡፈተ ከናን ዱራ ኦሚሻን ጫላ baay'inaan oomishaa jiru. Guyyaatti uffata 1,200 hamma 1,500 oomishuu dandeenyeerra. Uffanni qulqullinaa fi sadarkaa isaa eeggatee oomishuunis gabaa biyya keessaa fi alaa nu guddiseera. Dhaabbileen hedduunis uffata alaa galchuu dhiisanii New Bridge Garment waliin waliigalteen hojjechaa jiru. ከውጭውን አቁመው ከኒው ብሪጅ ጋርመንት ጋር ውላቸውን አድርገው እየሰሩ ነው ያሉት። zooniiwwan diinagdee addaa hojiitti galan kunneen gabaa alaa irratti shoora isaan qaban dabalaa dhufuusaa hordofee zooniin diinagdee addaa bara baajata 2018 baatiiwwan 9 keessatti qofa alergiirraa galii doolaara miiliyoona 10 ol argachuu danda'eera. Kunis xiyyeeffannoo addaa mootummaan damee kanaaf kenneenii fi haalli daldala mijataan ce'umsa industirii kanaan uumame bu'aa argamsiisedha. በልዩ ኢኮኖሚ ዞን ውስጥ የሚመረቱት በዋናነት
zoonii dinagdee addaa keessatti kan oomishaman keessaa bal'inaan huccuudha. Dabalataan oomishaaleen elektirikaa, alumiiniyeemii, teekstaayilii fi kanneen biroo ni oomishamu. Zoonii dinagdee addaa keenya keessatti baatii 9 kana keessatti qofa alergii irraa galii doolaara miliyoona 10 olii arganneerra. Dabalataan oomisha alaa galuu biyya keessatti oomishuun bakka buusuun galii guddaa galchineerra. Kanaaf zooniin dinagdee addaa kun ኢንቨስትመንት kallattii alaa irratti shoora olaanaa qaba jechuudha. ስለዚህ ልዩ ኢኮኖሚ ዞኑ ከፍተኛ የሆነ የውጭ ኢንቨስትመንት ላይ አስተዋጽኦ አለው ማለት ነው። ሼዶታ mootummaan misoomse keessatti hojiiwwan daldalaa raawwataman galii sharafa alaa argamsiisuu qofa irratti kan murtaa'anii miti. Zooniin dinagdee addaa Adaamaa carraa hojii bal'aa uumuunis itti gaafatamummaa biyyaalessaa baachaa jira. Yeroo ammaa kanattis lammiileen 10,000 ol zoonii dinagdee addaa kana keessatti carraa hojii argachuu danda'uun isaanii babal'achuun zooniiwwan dinagdee addaa guddina hawaasummaa fi dinagdeetiif faayidaa qabu agarsiisa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya hordofaa kan turtan bifti biyya TV afaan Oromoo irraa marsaa lamaa simbira gaa ture. Kanumaan goolabnee jirra odeeffannoowwan kanneen odeeffannoo biyya keessaa akkasumas maddeen alaa simbiraan geenye jira. Akkasumas immoo guyyaan har'aa guyyaa hojjettoota idil addunyaati. Hojjettoota maraatiin baga guyyaa hojjettoota nagaan geessan jenna. Odeeffannoowwan bifa biyyaa kanneen sinjala darbee sa'aatii 4 irraa eegalee karaa TV afaan Oromoo irra deebiin hordofuu dandeessu. Akkasumas karaa doot istiriimii feesbuukii fi yuutuubii TV afaan Oromoo odeeffannoowwan kanneen hordofuu dandeessu. Oduu waliin Taaddasaa Tarrafaan ture. Ogeessota istiidiyoo mara wajjin bakka jirtanitti halkan nagaa isiniif haa ta'u yeroo gaarii.